تؤنين طه حبيب جيجا صلوات بوسون نفته كوريجا صلى الله عليك عدد المصلين وعدد من بكى هشيا يوم الدين صلى الله عليك عدد المصلين وعدد من بكى هشيا يوم الدين بوجي أمتي أنين طه حبيب جيجا صلاة وتبوسون نفته كوريجا World religious scriptures. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam. Al Rasulillah wa ala ali wa sahbi ajmain. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ma kana Muhammadun aba ahadim min rijalikum walakin Rasulullah wa khatamun nabiyyin wa kana Allahu bi kulli shay'in alima. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي My respected elders هنغفتو تخيي خبجمو اكسمو سبليين كيي جالتمو هوندا كايسنو نغا اسلام ماتين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته يچونسين سيما نغيني رحمني ني في بركان ربي سبحانه وتعالى هوندا كايسن رتاجرات بي اون اول اوف يو The topic of Matadurina Aso Galgalakana Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Kitabban Amanti Ad-Dunya Garagara Khaisati Khanjuta Namun Yadun Hubanno Dugongora Islamumman Amanti Haraya Khanjara Kul Arafadur Hundi Famejukab Which came into existence 1400 years ago Akasmas Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Hundesa Amanti Khanatiju Uganjir Tugaru Islamumman jalqaw marra khase de chitan ratur gafa ilmi namada chitan rajira chu jalqaw marra khase islamumman de chitan ratur nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam hunde sa amanti khanati miti isan ergamat umrafi golabbi rabbi olaneti isan ilma nama chu fergaman of allah subhanahu wa taala of almighty god which was sent for the whole of humankind the glorious quran says surah fatir surah sudamishan عادي دم افردي وام من امه الله خلافيا نزيد امني تقولين خلاك كتي سان انسان خيست نرجمن نجرو سوره رعد سوره قد سدفا ايه ربرتي ولكل قوم هاد امتهن داف اجل تشنجرجي قران خيست مكان نبيوت دي دم شنيف سمجر فكنياف ادم نوح ابراهيم موسى عيسى محمد هند ساني رت نغي ناجراتو نبيون دي دمي شنتان مكان ساني قران خيست بسمجر رب سبحانه وتعالى قران خيست سوره نساء سوره افرفا عارف بتكو في جاتم افرت كسمس سوره غافر سوره افرت مفا ايات رباتم سدت رت كنجا ارغم توني سينا ايساني سيفم نيفي خان سينا ايساني سيفن منيس ارغنيجر خان يچون مكان نبيوت هند قران خيست نبسم خان قران خيست نبسم نجرو يچو نبيك ان جالت امام النبي محمد صلى الله عليه وسلم حديثه صحيح خمشكات المصاحب مجلد صدفه لكو حديثه خمشني في بتر بافي صدمت بربرتي ربي دتشي تنرتي نبيوت خم دبت قوفي خم دي دمي افرتان ارجي جراجان هاتون ولي مكان ثاني خن قران حسب سمن دي دم شنقف نبيوني نبي يطمر في غلبي نبي محمد صلى الله عليه وسلم دور ارغمن هندي امه ازاني قوفا فرغما تورن تامسي سان قبتني دفنيس هانغيرو مرتا قفا فرد فماتور ارغمتون نبي محمد صلى الله عليه وسلم درو دفن هندي امتنا نو هي قفا جراتو جي ارغماتور فكنياف ايسان يوحان يسوع كريستوس عليه السلام غره يهودو تا يوحان غره بني اسرائيل قفا ارغم ربي قران خشتي سوره ال عمران سوره صدفا ايورتم سغل رتكنجا غره المان اسرائيلتي ارغما اسغودا تامشو الفقاتان سورة صف سورة جاتم توقفا آية جارتي يسوس كريستوس عليه السلام أمت إسرائيلتي أن إرغم آغو دمي إسنيت إرغمي جي تدوبتي بني إسرائيل I've been sent as a messenger to you and this same message is even repeated in the Bible it's mentioned in the Bible مجعفة خيستيس تامشو الفقاتان بسميجر ونجيلا ماتيوس بقون ناخدان
lakkoofsa 6:5 irratti Yesus Kristos barattoota isaatiin akkana jedhe: karaa warra azaaba irra hin deemina. Azaaba jechuun eenyufaadha? Warra Yahudaa hin taane jechuudha, warra Hinduu, warra Muslimaa jechuudha. Karaa warra azaaba irra hin deemina, ganda warra Samaariyaa illee hin seenina, karaa mana gara hoolota Israa'el warra karaa irraa maqanii dhaqaa jedhe. Dhaamsa walfakkaataa wangeela Maateewus boqonnaa 15 lakkoofsa 24 irratti ibsameen Iyyesuus Kiristoos arraba isaatiin angara hoolota mana Israa'el maleen ergamnee jee dubbate. Kana jechuun akka quraanaa fi macaafaatti Iyyesuus Kiristoos alayhis salaam gara ummata Israa'el qofa ergame jechuudha. Haa ta'u malee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ergamaa xumuraa fi goolabbiiti. For the children of Israel, but Prophet Muhammad peace be upon him was the last and final messenger. I started my talk. Waita asaw khiyjal qabu aya Qur'ana isini dubite ture. Suni sura Ahzab sura 33 aya 40 ratti. Ma kana Muhammadun aba ahadim min rijalikum wala akhir rasulullah wa khatam an-nabiyyin wa kana Allah bi kulli shay'in alima. Muhammad isini ra abadi ra tokoti sintane. Garu inni ergama rabbi TV tumuro nabiyyota tehjira. Rabbinis wanun de beqa. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergama rabbi khan tumra fi golabdu antef muslimota qofat tinergam arabota qofaf tinergam sura anbiya sura didami takafa ayribato qofitor barati wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin alam hundaf rahmatan tasifne male wan bratif sinergine jedubat as a mercy to all the creatures as a mercy to the whole of humanity rabbid amsakhana sura 7 sura 34 aadi dem sadet ratti akana jechunibs wama arsalnaka illa qaffatan lin nas bashira wa nazira nutinama hunda ful magalatti gammachi safi akhaykachi sagone male sinergin garu reddun namotan bekhan nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyyi tumrafi golabbi wantanif isam bodanamo nabiyyin bra yohan ergaman bra on ergamnef ummat araba fi muslima qofat ergam isan ilmana majufat ergaman nuti muslimoni qur'ani khabajaman kalam rabbi taw isawan amannuf akkasumas wahyi tumraa fi golabbi taw isawan amannuf waan qur'aan nuti mucufani fudanna akkasumas nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ergama tumraa fi golabbi taw isaan amanna dabalatanis ergama ilmana majufat ergaman taw isaan amanna haa ta'u male namoonni musliman ta'in qur'aani kalam rabbi ti dubbi jum fudatan kanaafu nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ergama rabbi khan tumraati akkasumas isaan ilmana majufa ergaman kan jum fudatan sababa kanaaf namoota musliman ta'in amansiisuudhaaf gargaarsaa fi qajeelummaa quraana takkatti fayyadamu akka namoonni ayaan tun da'awaa namoota musliman ta'in itti godhuuf furtu ijoodha rabbi suura al-imran suura sadaffa ayaa 64 irratti ta'alaw ila kalmatin sawa'in baynana wa baynakum gara dubbiin ofiisin jiddu jirtu qotta wayta namoota haala amala garagaraa qaba waliin asoynu akkuma quraanni nu himetti gara dubbiin ofiisin jiddu jirtu qotta kan jufa jedhamu kanaafu waa'ee nabi muhammad irratti sallallahu alaihi wasallam kitaabban amantii garagaraa maal akka dubbatan alaallu namoonni musliman ta'in kitaabban hordofan sanniin itti ni amanu taanan kitaabban isaanii keessatti wanti kun yoo ibsamee jiraate akkasumas kitaabni itti amanan sun rabbi irraa dhufe ja'anii yoo yaadanii dhaamsa kitaabban kanniin itti amanu qabu. If it's mentioned in the scriptures, if they consider it to be the word of God, then they have to even believe in the message of the scriptures. Let us first discuss jalqabarratti waa'ee nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam kan kitaabban amantii hinduu keessatti ibsame haalaan kitaabban amantii hinduu bakka gurguddaa lamatti qoodamu shuruutii fi simiriitii jaaman. Shuruutii kanneen jaaman kanneen rabbi irraa buufaman kanneen hubatamuu danda'anii fi kanneen namni dhaga'uu danda'e akka hayyoota amantii hinduutti shuruutiin jecha rabbiitti jaamee amanama inni kunis bakka lamatti qoodama veedaa fi upanishad jaaman jecha afaan sanskiriit kan veedaa jiru jecha viidiyoo irraa argame beekumsa kabajamaa jechuudha veedaanis akaakuulee 4 qaba isaanis rigveed yajurveed saamveedii fi atarvaveed kitaaban veedaa kunniin yoom akka barreeffaman wanti ifatti beekamu hin jiru garuu akka namicha ariyaa samaa dundeessee kan swaamii saran sarasvaatii jaamutti veedaan waggaa biiliyoona 1 fi miiliyoon 300 dura buufame haa ta'u malee hayyoonni hinduu hedduun isaanii veedaan umrii waggaa 4 qabaa jiran kitaabni kun jalqaba biyya kamitti argamee kan jiru hin beekamu kitaabni kun jalqaba nama kamitti kenname kan jedhamus hin beekamu shakkiileen gurguddoon akkanaa kunniin kitaaba kanarratti ka'anis
arras kitabni kun jecha rabbiiti jaame amanama. Akkasumas kitaabban amantii hinduu keessaallee kitaaba haalaan amanamaa fi kabajamaadha. Kitaabni lammataa ammoo Upanishad jaama. Maqaan kun jecha Sanskrit kan uppaa yookaan ammoo dhihoo ni yookaan gad akkasumas shad yookaan taa'uu jedhurraa argame. Walumaa galatti dhihaatanii gad taa'uu jechuudha. Wayita barattoonni hayyootatti dhihaatanii taa'uun barumsa irraa baratan Upanishad jaama. Kunis beekumsa wallaalummaa balleessu jechuudha. Upanishadoonni 200 oltu jiraa jaama. Garuu akka aadaa Indiyaatti 188 jira. Kanneen keessaa namoonni garaagaraa bu'uuraalee Upanishad jechuun lakkoofsa garaagaraa keessaa filatu. Gariin 10, gariin 12 filatu. Fakkeenyaaf Shirhata Krishin 18 keessaa filate bu'uuraalee Upanishad jechuun kitaaba barreessee jira. Shirhata Krishin has picked up 18 and written a book, The Principal Upanishads. The next type of scriptures are the Smritis. Kitaabban hinduu keessaa kan itti aanu ammoo Simriti jaama. Simriti jechuun isa yaadatamu yookaan hafazamu jechuudha. Akka warri hinduu jaanitti Simritiin kitaaba namootaan barreeffame. Warra Rishi jaamaniin barreeffame. Sadarkaadhaan Shruutiitti aanuudhaan lammaffaadha. Shruutiin kitaaba olaanaadha. Kitaabni Simriti kun Dharma Shaastiraa jaamuunis ni waamama. Sababni isaa kitaabban kunniin ilmi namaa akka dhuunfaatti, akka gosaatti, akkasumas akka hawaasaatti jireenya isaa akkamitti akka gaggeeffachuu qabu barsiisan. Kitaabban Simriti jaaman keessaa inni ijoon Puraanaadha. Puraanaa jechuun kan durii jechuudha. Kitaabni kun waa'ee gooftaa akkaataa hawaan kun itti uumamee fi waa'ee ogbarruu raasawa. Maharishii Vyaas namni jedhamu Puraanaa mujallada 18 itti qoote. Puraanaawwan keessaa inni haalaan barbaachisaa jedhamu Biyaafiishiyaa Puraanaa jedhama. Biyaafiishiyaa jechuun if dura jechuudha. Kanaafuu Puraanaan kun waan if dura haasawu jechuudha. Kitaaba Biyaafiishiyaa Puraanaa Parva sadii, Kanti sadii, Adhaayi sadii, Shlokaa shanii hanga saddeetii irratti akkana jechuun ibsamee jira. Maleeshaan hiriyoota isaa waliin gammoojjii irraa ka'ee ni dhufa. Maqaan isaa Muhammad jedhama. Sallallahu alayhi wa sallam. Raajaa Booj ammoo nama Arabaa kana Panjagarv keessatti qaama isaa dhiqa. Kabajaan isa simata. Ulfina guddaanis akkana jedhetti dubbata. Yaa kabajamaa ilma namaa, uummata hammeenyaan guutame irratti qabsaa'uuf humna jabaa ijaarree jira. Dubbiin Biyaafiishiyaa Puraanaa Parvi sadii, Kanti sadii, Adhaayi sadii, Shlokaa shanii hanga saddeetii irra jiru kun Maleeshaan ni dhufa jedha. Akka afaan Sanskiriititti Maleeshaa jechuun nama biyyaan baa jechuudha. Hiriyoota isaa waliin dhufa jedhi. Kunis waa'ee sahabootaati. Bakka Marustaal jedhamturraa dhufa jedhi. Akka afaan Sanskiriititti Marustaal jechuun dirree cirrachaa yookaan gammoojjii jechuudha. Maqaan isaa Muhammad jedhama jedhi. Sallallahu alayhi wa sallam. Raajaa Booj nama Arabaa kana kabajaan isa simata. Yaa kabajamaa ilma namaa jeessa waama. Akkuma beekamu Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kabajamaa namaati. Rabbi subhanahu wa ta'ala quraana keessatti suuraa Al-Qalam suuraa 68ffaa 4 irratti akkana jedha. Dhugumatti ati amala yookaan naamusa guddaa irra jirta. Rabbi suuraa Al-Ahzaab suuraa 38ffaa 21 irratti akkana jedha. Dhugumatti ergamaa rabbii keessatti nama rabbii fi guyyaa akhiraa sodaatee rabbiin baay'inaan yaadatuuf hidhannaa gaariitu jira. Dubbiin Sanskiriitii itti fufuudhaan inni uummata hammeenyaan guutame irratti qabsaa'uuf humna jabaa ijaaraa jedha. Akkuma nuti hundi keenya beeknu wanti kunis Nabi Muhammadiin sallallahu alayhi wa sallam raawwatamee jira. Mul'anni yookaan timbiitiin amma isin hime kun waa'ee Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam malee waa'ee nama biraa dubbataa jiru. Namoonni tokko tokko akka jaanitti Raajaa Booj jedhamee kan mul'ata kana keessatti himame jaarraa 11ffaa keessa jiraate. Sunis eegaa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ergama isaanii xumuranii waggaa 500 booda jechuudha. Akkasumas inni hidda dhaloota Raajaa Shilavaan 10ffaadha jedhan. Ummanni kun wanti hin hubatin tokko ni jira. Mootoleen Masrii maqaa duraa Fir'aawun jedhamuun beekamu. Fir'aawun nama tokko miti, nama hedduudha. Akkuma mootoleen Roomaa Qeesaar jedhamaa waamanitti Qeesaar tokko qofaa miti. Qeesaarota hedduutu ture. Haaluma walfakkaatuun mootolee Indiyaallee maqaa Booj jedhamuutu isaaniif kennamaa ture. Kanaafuu Raajaa Booj tokko qofaa miti. Raajaa Boojota hedduutu ture. Kanaafuu Raajaa Booj jedhamee kan timbiitii kana keessatti himame kun isa jaarraa 11ffaa keessa jiraate sanii miti. Isa jaarraa 11ffaa waggaa hedduun dursee jiraachaa ture. Dabalataan Biyaafiishiyaa Puraanaa Parvi sadii, Kanti sadii, Adhaayi sadii, Shlokaa 10:27 irratti akkana jedha. Dachiin Maleeshiyaa ni jeeqama.
diina dachiisan jeequtu jira. Anillee nama Muhammad jedhamu akka namoota kanneen karaa qajeelaatti fiduu erga. Yaa raajaboj gara dachii fishaachaa deemuun sirraa hin eeggamu. Sababni isaa an arjummaa kiyyaan asumatti si qajeelcha. Itti aansuun namni maleekaa fakkaatu tokko gara raajaboojitti dhaquun akkana jedhe. Ishbat Parmaatmaa ergame Ari Azarmi dachii kanarratti ni mul'ata. Hordofaan kiyya kun ni kittaanata. Mataa isaarraa eegeen qabu. Areeda ni guddisa. Warraaqsa addaa uuma. Waamicha sagadaa taasisa. Wantoota hayyamaman hunda ni nyaata. Foon bineensota hundaa ni nyaata. Garuu foon booyyee hin nyaatu. Inni mukaa fi baalaan hin qulqullaa'u. Inni waraanaan qulqullaa'a. Musalmaan jaamee waamama. Timbiitiin kun waa'ee ergamaa xumuraa fi goolabbiin Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam malee waa'ee nama biraa dubbataan jiru. Akka mul'ata kana keessatti himametti hordofaan kiyyee ni kittaanata jedhe. Akkuma beeknu musliimonni kittaanatu. Mataarraa eegee hin qabu jedhe. Rifeensa duubaan akka eegee gad dheeratu jechuudha. Areeda guddisa jedhe. Warraaqsa uuma. Waamicha sagadaa taasisa jedhe. Kun waa'ee azaana nuti musliimonni goonuti. Wantoota hayyamaman hunda ni soorata. Foon bineensota hundaa ni nyaata. Garuu foon booyyee hin nyaatu. Rabbi quraana keessatti bakka afuritti suuraa al-baqaraa suuraa lammaa faaya 178 irratti suuraa al-maayidaa suuraa 5 faaya 3 irratti suuraa al-an'aam suuraa 6 faaya 145 irratti suuraa al-nahli suuraa 16 faaya 145 irratti akkana jedha. Hurrimat alaykumul maytutu waddamu walahmul khinzir wamaa uhilla li ghayrillah bi. Baktiin dhiigni foon booyyee wanti maqaa rabbiitiin ala maqaan biraa isarratti ol fuudhamee qalame isin irratti haraam godhamee jira. Quraanni bakka garaagaraa afuritti foon booyyee dhorkamaadha waan nuun jeef nuti musliimonni foon booyyee nyaanna. Timbiitiin sun itti fufuudhaan inni mukaa fi baalaan hin qulqullaa'u waraanaan qulqullaa'u jedhe. Musalmaan jedhamanii waamaman jedhe. Mul'anni kun waa'ee dhufiinsa ergamaa xumuraa fi golabbi waa'ee Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam haasawa. Dabalataan Piyaafiijaa Quraanaa Parvi 3 Adhaay 3 Shilookaa 21 hanga 23 irratti. Magaalonni qulqulluun torban kaashii fasaadaan guutamu. Akkasumas raakshasis fasaada baay'atti. Have been filled with corruption and rakshas. In the land of the Malecha, the followers of the Malecha dharma. Dachi Malecha irratti hordoftoonni Malecha dharma uummata gaariidha. Amaloonni gaggaarii hundi isaan keessatti argamu. Biyya kanatti ammoo fasaada bifa garaagaraatiin jiru hunda argina. Yaarishii maqaa gooftaa keetii faarsija. Timbiitiin kunis waa'ee Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam haasawutti jira. Waa'een dhufiinsa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam veedaa keessattis dubbatamee jira. Kitaaba Atarvaaveed 20 Him 127 Mantiraa 1:14 irratti Kuntab Suktas jaamee waamamee jira. Kuntab jechuun xannacha garaa keessatti dhokate jechuudha. Kana jechuun hiikaan mantiraa kanneen dhokataadha. If dura ammoo waa'ee isaanii beekuuf deemtan jechuudha. Hiikaan biraa ammoo rakkoo irraa bilisa ta'uu jechuudha. Akkasumas nagaa jechuudha. Kun islaamummaan wal fakkaata. Dabalataanis hiikaa wiirtuu lafaa jiruus ni qaba. Akkuma beeknu makka wiirtuu lafaati. Rabbi quraana keessatti suuraa Al-Imraan suuraa 3:96 irratti akkana jedha. Manni jalqabaa kan ibaadaaf qopheeffame bakka jechuun maqaa biraa makkaati. Yeroon amma qabu mantiraawwan 14 akka haasa'uuf naa hin ayyamu. Gabaabumatti waa'ee mantiraawwan 4 duraanii qofa haasa'u yaala. Atarvaaveer kitaaba 20 Him 127 mantiraa 1 akkana jedha. Inni narashansaa jedhamaa jedha. Inni kawramaadha. Innis diina 1690 raatiifamaadha. Mantiraan 2 ammoo akkana jedha. Inni rishii gaala yaabbatu. Mantiraan 3 ammoo akkana jedha. Inni maamaa rishiidha. Mantiraan 4 ammoo akkana jedha. Inni vajjaviis reebu. Mantiraan duraa inni narashansaadha jedha. Akka isaan iskiriititti nar jechuun ilma namaa jechuudha. Shansaa jechuun ammoo prashansaadha. Galatoonfamaa jechuudha. Kanaafuu walitti ilma namaa galatoonfamaa jechuudha. Kun ammoo qajeelatti hiika afaan arabaa kan Muhammad jiruuti. Sunis maqaa nabiyyi xumuraa fi goolabbii Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dabalataan inni kawramaa jedhama jedhamee ibsamee jira. Hiikaan kawramaa inni tokko mootii nagaa jechuudha. Nabiin keenya jaalatamaan Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mootii nagaati. Hiikaan biraa kan kawramaa ammoo baqataa jechuudha. Akkuma beeknu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam makka irraa gara madiinaa godaananii jiran. Kanaafuu isaan baqataa turan.
dabalataan inni diina kun 60 fi 90 raati fa majaamee jira akkuma nuti beenu jiraatoonni makkaa warri yeroo sanitti diina nabi muhammad sallallahu alayhi wasallam duran kun 60 itti dhiyaatu mantra lammaffaan inni rishii gaala yaabbatu jaa rishiiwwan indiyaatiis ta'ee birahamaawwan indiyaa gaala yaabbatan sababni isaa gaala yaabbatuun isaaniif dhorkamaadha manusmiltii boqonnaa 11:202 irratti birahamaan gaala yookaan harree yaabbatu jedhamee barreeffamee jira kanaafuu namni gaala yaabbatu kun nabiyyii biyya ambaa ta'uu qaba mantiraan sadaffaan ammoo inni maharishii yookaan maamaarishiidha jedha namoonni gariin maamaa jechuun muhammad jechuudha jedhan gariin ammoo rishii jabaa jechuudha jedhan mantiraan afraffaan ammoo inni reef jeeyisa bisee jira reef jechuun isa galatoonfamaa jechuudha kun ammoo hiikaa maqaa nabi muhammad sallallahu alayhi wasallam kan biraati namni nama galatoonfatu ahmad jedhama kunis maqaa nabi muhammad sallallahu alayhi wasallam kan lammataati one who praises in arabic is called as ahmad which was the other name of prophet muhammad sallallahu alayhi wasallam muhammad sallallahu alayhi wasallam is also prophesied in atharva ved book number 20 dabalataan waayeen dhufiinsa nabi muhammad sallallahu alayhi wasallam kitaaba atharva ved kitaaba 20ffa himdi 21 mantra jaarratti himamee jira bakki kun waayee duula ahzaabaa sa'a inni diina kun 10 raatiifama akkasumas duula san osoo waraana hin godhin mo'ata inni akaruu jaama jedha akka afaan saanskiriititti akaruu jechuun nama nama galatoonfatu jechuudha akka afaan arabaatti ammoo ahmad jechuudha kunis maqaa nabi muhammad sallallahu alayhi wasallam kan lammataati timbiitiin kun inni osoo waraana hin godhin duula san injifata jedha kunis duula ahzaabiiti duulli kun osoo waraanni irratti hin godhamin injifannoo muslimootaatiin goolabame akka ragaalee tokko tokko irraa hubannetti diinni yeroo san isaaniin loluuf qophii irra ture 10,000 itti dhiyaata dabalataan atharva ved kitaaba 20ffa him 21 mantira 7 irratti rabbiin guddaan mootota garaagaraa 20 aangoo irraa buusa akkasumas abanduu diina 1690 irraa eega jedha akka afaan saanskiriititti abandu jechuun yatiima yookaan nama haadhaaf abbaa hin qabne jechuudha hiikaan biraa abandu ammoo faarfamaa yookaan galatoonfamaa jechuudha kunis hiikaa maqaa muhammad juuti kanaafuu jecha saanskiriitii kan abanduu juu wayita gara afaan arabaatti hiiknu muhammad ta'a sallallahu alayhi wa sallam mul'anni kun dabalataan rabbiin guddaan mootolee garaagaraa 20 aangoo irraa buusa jedha akkuma beekamu wayita nabi muhammad sallallahu alayhi wa sallam makka keessatti islaamummaa bilisansan hooggantoota gosaa kan gara 20tti dhiyaatantu jira nabi muhammad sallallahu alayhi wa sallam hunda isaanii mo'atanii jiru diinonni yeroo sanitti nabi muhammad sallallahu alayhi wa sallam irratti duulaa turanis gara 60,000tti dhiyaatu timbiitiin kanaan wal fakkaatu rig veedaa kitaaba 1ffaa 53 mantiraa 9 irratti irra deebiin ibsamee jira jechi saanskiriitii as biratti ibsame sushramaa jedha sushramaa jechuunis kafaarfamuu yookaan galatoonfamuu malu jechuudha kunis hiikaa maqaa nabi muhammad sallallahu alayhi wa sallam waayeen dhufiinsa nabi muhammad sallallahu alayhi wa sallam kitaaba agni mantiraa 64 irratti ibsamee jira rishiin kun aananaadha isaa hin dhugu harmaadha isaan oolu jedha akkuma nuti hundi beenu nabi muhammad sallallahu alayhi wa sallam harmaadha isaaniin oone halimaatu nabi muhammad sallallahu alayhi wa sallam harmoo isee guddise waayeen dhufiinsa nabi muhammad sallallahu alayhi wa sallam maqaa ahmad juunis himamee jira utarchiik mantiraa 1,500 irratti indiraa boqonnaa 2ffaa mantiraa 1,552 irratti yajurveed boqonnaa 31:18 irratti rigveed kitaaba 8ffaa him 6 mantiraa 10 irratti atarvaaveed kitaaba 8ffaa him 5 mantiraa 16 irratti atarvaaveed kitaaba 20ffaa him 1,126 mantiraa 14 irratti ibsamee jira nabi muhammad sallallahu alayhi wa sallam maqaa ahmad juun ibsamuu isaaniitiin cinatti bakka hedduutti maqaa narashansaa jaamuunis waayeen dhufiinsa isaanii himamee jira akkumaan duraan dubbadhe narashansaa maqaan juu jecha nar hiikaan isaatis ilmi namaa jiurraa akkasumas shansaa yookaan prashansaa hiikaan isaatis galatoonfamuu jiurraa argame nama faarfamuu yookaan galatoonfamuu qabu jechuudha kanaafuu maqaan nabi muhammad maqaa muhammad juun narashansaa jaamee kitaabban amantii hinduu hedduu keessatti ibsamee jira rigveed kitaaba 1:13 mantaraa 3 irratti rigveed kitaaba 1:18 mantaraa 9 irratti rigveed kitaaba 1:106 mantaraa 4 irratti rigveed kitaaba 1:142 mantaraa 3 irratti rigveed kitaaba 2:3 mantaraa 2 irratti rigveed kitaaba 5:5 mantaraa 2 irratti rigveed kitaaba 7:2 mantaraa 2 irratti rigveed kitaaba 4:64 mantaraa 3 irratti rigveed kitaaba 4:180 mantaraa 2 irratti yajurveed boqonnaa 20:37 irratti
yajur ver boqonnaa 27 torba irratti yajur ver boqonnaa 21 31 irratti yajur ver boqonnaa 29 irratti yajur ver boqonnaa 28 irratti yajur ver boqonnaa 28 irratti yajur ver boqonnaa 28 irratti yajur ver chap number 21 verse number 31 yajur ver chap number 21 verse number 55 yajur ver chap number 28 verse number 2 yajur ver chap number 28 verse number 19 yajur ver chap number 28 verse number 42 you can go on only giving references bakka maqaan nabii muhammad sallallahu alaihi wasallam kitaaban hindu haysatti itti ibsame qofa hedduu nu dandeema yeroo namma qabu nun goofu malee waa'ee nabii muhammad sallallahu alaihi wasallam kan macaafa hinduu haysatti qofa ibsame irraa guyyaa guutuu haasa'uu ni dandeema yeroo gabaabduu qabnu tana haysatti timbiiti yookaan mul'ata waa'ee nabii muhammad sallallahu alaihi wasallam ibsame takka qofaan isin ni dhiyeessa sunis kalqii awtaar kan ju'u bhagavat purana kandi 12 adhaay 2 shiloka 18 hanga 20 irratti akkana jedha it says mana vishnu yas kaisatti mana brahman kaisatti ganda sambala jamtu kaisatti mana hoggana sambala kaisatti kalkini dalata amalota gaggari tu safkenam akasuma samalota adda kan saddetantu isakenam inni farda adi abata saifi amwar kemirgat qabat dabalatan bhagavat purana kanditok adhaay sadi mantra didem shanratti kaliyugi ti waita motoni samto to kana to tataniti mana vishnu yas kaisatti kalki nidalata dabalatan kalki burana boqonnalam mantra furratti wain du finse sanib samejir mana vishnu yas kaisatti mana brahman kaisatti mana hoggana sambala kaisatti kalki nidalata kalki burana boqonnalam mantra shanratti inni hiriyo ta afurin degarame ummata hama walin warana godaja kalki burana boqonnalam mantra torbaratti dirre warana ratti malaikotan de garamaja kalki purana boqonnala mala koisa kudato koratti mana vishnu yas kaisatti gadame sasumati kaisa dalataja kalki purana boqonnala mala koisa kudashan ratti jia madahu guya kudalama farati dalataja gabab matti qaptilen kitaban hindu kaisa isinihi mekunin wae kalki autar dubat amma qaptilen murasa kan timbiti kanin kaisatti ibsaman balina nisinides qaptin takafan maqaan abbaa isaa vishnu yas jedhama vishnu jechuun rabbi jechuudha yas jechuun ammoo gabricha jechuudha hiikaan isaatis gabricha rabbi jechuudha gara afaan arabaatti wayita jijjiirtan abdullaa ta'a kun ammoo maqaa abbaa nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam maqaan haadhaa sumatii jedhamaa jedhamee jira akka afaan sanskiriititti sumatii jechuun tasgabbii calliinsa naga'e jechuudha afaan arabaatiin ammoo aaminaa jechuudha kunis maqaa nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ganda sambala jamtu kaisatti dalata jamee ibsame jira sambala jechuun ganda tasgabbii fi nagaa jechuudha akkuma beekamu makka darul aman jamunis ni waamamti mana nagaa jechuudha nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam makka kaisatti dalata mana hoggana sambala kaisatti dalata jamee jira akkuma beekamu nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam mana hoggana makka kaisatti dalatan jia maadahu guyyaa 12 farati dalata jamee jira akkuma beekamu nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam jia rabiul awwal guyyaa 12 farallata rishi tumurati jamee ibsame jira antim rishi yookaan ammoo ergama tumurati jamee ibsame jira akkuma beekamu quraana keessatti suratul ahzab sura 33 aya 43 farati akkana jira ma kana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin wa kana allah bikulli shay'in alima muhammad sinirra abbaad irata koti sintan garu inni ergama rabbi tifi tumura nabiyyota ta jira rabbi waanun da beqa kanafu qurani nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyyu tumrat yenu yimujir timbitin yohan mulani sanife mamed balatan rishin yohan kalki autarkun barum sajal qaba yero halkani goda khaysa targataja itti ansun gara kaaba deme ni debi aja ame simamejir akuma bekam nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wahyin jal qaba gara hira yohan jabalannu khaysa tibufam qurani sura duhan sura afurtam afrafa ayala ma fi sadiratti akasma sura alqadr sura sagaltam torbafa ayata kufaratti akanaja inna anzalnahu fi laylatil qadr dugumatti nuti halkan sadarka abu khaysa qur'ana gadbus dabalatanis akuma baynu nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam gara madina godanani jira madina namo kawo makka tergamti sambo de gara makka debi ani mulata sankaysta dabalatan amal halan gaggari te badafa majame ibsamijir akasmas amalo to adda saddetu isafken namajamijir amaloni saddetan kitaban hindu khaysti ibsaman hikma yo kawo gumma of tochu bekumsa nama qodu gosa khaba jama khaysa dalachu gotumma haso gababsu nama galata be khotawu fi arjumma gudda qabachu alhamdulillah amaloni mamankunni saddetanu amala nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam
دبل كان تنبيتين سن إني إرقما إلمان ما هون داتي جيب سجر رب القرآن خيست سورة سبا سورة صدوم أفرفا آية دي دمسة ديترة تكنجا وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون نتنا ما هون دافو المغلط قمت جيسا فيخي كتشيسا قوني مالي سنرقين قرور ردون نموت هم بيقا دبل كان تنبيتين سن إني فرداء ديك أبا جامي بسمجر أكون بيكاون نبي محمد صلى الله عليه وسلم براقبا سونيس فردا ديم سمي راجا تندمن أكسما سيفي أركم رقاتك أباتي فردا أباتي جامعي بسمجر نبي محمد صلى الله عليه وسلم درعون ورانا هدو رت ترقمني جو هدو ساني رتيس وفتو سوفجي چر رت ترماتا يرو ساني تي سيفي أركم رقاتك أباتا دوران تنبيتين سوني تفوفون نموت واللالو تان غرا خراسريك أجلش جيبس أكون بيكاون نبي محمد صلى الله عليه وسلم أمت عربا غما خراسريك أجلش نجرا يرو ساني تومن عربا ايام الجاهليه يخان يرو لالم ما جاء مخيس جراتاتو نبي محمد صلى الله عليه وسلم غرغار سرب بيتين امه عربا دكنه خيس افت باسنجر تنبيتين سندبرتان اني ريوت افرين دي غرمجا كون امو صحابوت افران خنقلافا الراشدين جامن ابسا ابو بكر عمر عثمان في علي ربي وندسان راجالتو مولاني سون اني ملائكوتان دي غرمجا ابسجر اكون بكم قراني سوره ال عمران سوره صدفا عربتك في ديدم سد ينغد بتك في ديدم شندرتي اكم سوره انفال سوره صدتفا اي صدتي في سغلرتي ملائكه النبي محمد صلى الله عليه وسلم دري ورانا بدررتي غرغارني اكترني في سنيني سكم واتن في مجر كون غباب متي وايد في انس كلك او تاريخن كتابن هندو خيستيبسن واي النبي محمد خن كتابن امنت هندو خيستيبسن قد فغين يام بخو بربادن كاسه تخيا خمت دري محمد صلى الله عليه وسلم كتابن هندو خيستيجلالو which is mentioned in the hindu scriptures. For more details on Muhammad sallallahu alaihi wasallam Hindu scriptures, you can refer to my video cassette on this topic, which gives more details on Muhammad sallallahu alaihi wasallam in the Hindu scriptures. This was in brief regarding Muhammad sallallahu alaihi wasallam in the Buddhist scriptures. Let's discuss the prophecy of Muhammad sallallahu alaihi wasallam in the Jewish and the Christian scriptures. Amma muwayn Nabi Muhammad kan kitabana manti Yahuda fi Kristana khaysati bsemalalu. أكون بكم كتابنا من دي يهودا في كريستانا خخو موفافي خخو هارو جامون بكلمت قدم أكو ركاتوليكات مچافني كلكلون كتابو تترباتم جديف كيسا كب وري بروتستانتي وخاو بنتمو كتابن خخو موفا خيس جرن خيسا تربر راشك كيف ركو كم نجاني خيسا باسا أكو ركناتي مچافني كتابو تجاتم جاكب خنافو خخو هارو ني كاتوليكوني ني في بروتستانتوني فيدمن كتابوت ديدم تربو في كيسا كب غرو كوكو موفا ور كاتوليكا فيدمن كتابوت افرتو ميجا كب كم بروتستانتي امو كتابوت سدو ميسغل كب كوكو موفا اني جامو سينا وند في سنه النبي عيسى تندرو جيرن راسو عليه السلام كوكو هارو اني جامو مو واي جيرن النبي عيسى عليه السلام ردبت جل قبرت واي النبي محمد صلى الله عليه وسلم كان كتابن يهودا خيسه دبت ميلال اتس منشن ان ذا اولد تيستامنت كاكوموفا مجافا كيسا ديبي دي ترونومي وقلنا قد أسدد لكويس قد أسدد ترتي ربي كنجا أني راجي وخان نبي يكا كيتي وبلوت إساني كيسا إساني فقاس دوبي كيس أفان إسا كيسا كيسا إني أمو وانا نساء بومي يخاو أججهن دوم إساني التيم تنبيتين يخان ملنقون أن نبي يكا كيتي نبي يكا موسى يجو وبلوت إساني كيسا خاسا جا كريستانون ني ملتقنو يتابسان تنبيتين كون واي نبي عيسى عليه السلام ملي واي نما براتي متي جاني مرمن نوتي امو مولن كون واي نبي عيسى عليه السلام ملي واي نما براتي متي يچو خيزني رغان خيسم مال جنو يتغافنو نبيين دوفسون خنك موسى عليه السلام توقبا عيسى عليه السلام امو خنك موسى تجان نغيني راجرات مي مالي والفقات جنو يتغافنو امو عيسى في موسى لمين سانيتو ارغمو تربيت لمين يهودا خنافو تنبيتين كون واي نبي عيسى عليه السلام دوبتا جرا جان ديبسن مولا تسنغوتو قدو دافو لاغان برباچسو خنين لمان قهويته سونيس ارغما ربي توفي يهودا تو قهويتاته نبيون نبي موسى عليه السلام بودان دفن هندي مولا تخنغوتنيرو فور اكزامبل بروفيت سوليمان فكينياف نبي سليمان هيسكيل ايساياس دانييل هوسيا ايويل يحيى اندساني رنغينيا جراتو هندو ارغما تربيت هندو يهودا هندنو ملت يخان تنبيتي جامسان غوتاني جران غرو ملت خانت انتالي ويتلالو تنبيتي ينقون واي نبي محمد صلى الله عليه وسلم مالي واي نبي روهيم التنجر ميوان تنبيتي سنجو عات انتالو ملاني سنقن جا آني راجي وخان نبي يكا خيتي وبلو تساني خيس عساني فقاس نبي يكا موسى عليه السلام جيتشو ويتت انتالو نبي موسى في نبي محمد نغيني ربي سان راجراتو
خراب أوماتين دلتن. قرو أيت النبي إيسى عليه السلام لالو إن خراب براماتين دلتن. إن بملي دلتن. وانتو خني سورة العمران سورة سدفة عفرتم إيشان ينقى عفرتم يتور بارتيب سميجر. أكسمس مجاف خيزتيس وانجيل ماتيوس. بقولنا توقفا لكويس خلاص ديترتي. دبلت عن وانجيل لوكاس. بقولنا توقفا لكويس دم إيشان رتيب سميجر. إني بملي دلتن. إني موجزان دلتن. خلافو نبي محمد صلى الله عليه وسلم نبي موسى عليه السلام فقاتو نبي عيسى عليه السلام قرو نبي موسى عليه السلام فقاتو بروفيت محمد دبلتان نبي محمد عليه الصلاه والسلام في نبي موسى عليه السلام فوراني بلتي جارتني جو جولسني قبل قرو اكما جافات يسوع كريستوس عليه السلام ينفوني جولسن قبل خلافو نبي عيسى عليه السلام نبي موسى عليه السلام فقاتو نبي محمد صلى الله عليه وسلم قرو نبي موسى عليه السلام فقاتو فوردي في انلايز أما ستفوفو نيولا اللو نبي محمد صلى الله عليه وسلم في نبي موسى عليه السلام دعا برامات هدوان غارو نبي عيسى عليه السلام دعا برامان دون أكا قرآن نيمتي نوتي نبي عيسى عليه السلام أصولو بونجرو غارة سامي والفورة موسى من سورة النساء سورة عفرفة آير باتوكو فيشن تامي تور بافير باتوكو فيشن تامي سددرات تكيف سمتي دود أبو عيسى نيامن مجاف ورا كريستانو تاتي سيرانو سودو بستاني اكا كريستانو ماتي يسوس دود ابو عيسى ميركني سوني دنتم اكا سما سمفن فمنس هاتو مالي ورا كريستانا يسوس مسقال رت فن فمي دو عيسى من For more details regarding this topic refer to my video cassette and the debate was نيم كان رت ونو غار گچوف كاتي تخيا كان يسوس فن فمي راجو لالا غارو عيسان مولين هاسو فجت يسوس دو اي جره جنتو او سو عيساني امنني دوتي ني دوه دو ادا يقام برما ميتي مسقال رتفني فمي دو يجال نوتي غرو لبون اسو جيرو الفودا ميسامن غرو متي تو اسو يساني فودني ايسوس دو ادان دون خنا فودي ما خنا رتيس نبي عيسى عليه السلام نبي موسى عليه السلام انفقاتو نبي محمد صلى الله عليه وسلم غرو نبي موسى عليه السلام فقاتو دبلتان نبي محمد صلى الله عليه وسلم في نبي موسى عليه السلام سيره وقان شريعه حاره امتي سانيتي في دنيجو أكما جافني برسيزوتي يسوس كريستوس عليه السلام سيرا هارين قبو وانجيل ماتيوس بقون ناشا نفا لكو يساقل لطور بافق راسة ديدراتي يسوس كريستوس اكنجا سيرا في برسيسة نبييوتا يخاو راجوتا ديقود افوانا فينسينا انيسار راوو چود اف نوفي مالي ديقود افن نوفنجي دبلت عن نبي محمد صلى الله عليه وسلم في نبي موسى عليه السلام نبييوتا ربي تو ويساني تنجنتي أكما وتيتيز بيجبل جانيرو نما يكر يسوس كريستوس عليه السلام قرو وان كان راوي تندندو وانجيل يوحناس بوكنا خدو سدد لكو يسسد ميجارتي يسوس كريستوس عليه السلام كنجي موتوم مانقيا موتوم ما بيلفا خنامتي and further if we analyze Moses and Muhammad peace be upon them both of them نبي محمد صلى الله عليه وسلم في نبي موسى عليه السلام والبرك امنو خنيو يتتفوفنو ومن نبي محمد في نبي موسى غوت مانغوتتي جرالمينو اك نبي تيسانس متنيجران غرو من نبي عيسى عليه السلام غوت مان غوت تكا نبي يتي اسين فدان وانجيل انس بوكنا توكو لكو يسو دتو كرتي ومن عيسى غرو اسين سي من نجامي سمجر خنافو على خنا ولبر قبايو ديمنو نبي موسى عليه السلام في نبي محمد صلى الله عليه وسلم والفكاتو غرو نبي موسى في نبي عيسى نغني ربي سان راجراتو والمفكاتا خنافو تنبيتي ما ميخون واي نبي محمد صلى الله عليه وسلم ملي واي نما برادو بچانجو تنبيتي سندبلتان اني راجي او خان نبي يا كخيدي او بولوت اساني خيسا اساني فخاسجي اكو بكم من ربا بلموت او خان المان بليني يهوداتي نبي موسى عليه السلام يهودار نبي محمد صلى الله عليه وسلم مارب خنافو عربوتا في يهودوني ابلموت So Arabs and Jews are cousins. Furthermore, the prophecy says, "Timbitin suni tifuun ani raji ohan nabiya kakeiti obolote isani kais isani fkas. Dubi kiyas afan isa kais sahar. Inni ammo wan anisa abomi ohan ajajihun dum isani timaja. Akumbe kamu nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahi rabbir argacaturan. Isan wan isani timami kofa ummata isani tifda bersan. Akumuan je choni sunin afan isani kais sahayamet tidubatan." والرب سبحانه وتعالى سانتي مهند إرده بأنيمن خنافو تنبيتي نمام يخون واي نبي محمد صلى الله عليه وسلم مالي واي نبي برادو بچانجر دبي ملتا خنات آنه جرو خمج آفا خيزة ديبي دي ترونمي بقلنا خودة سدد لكويس خودة سقل رجرو اخنا جا ايقا اينيون لي دبي خو إسا اني مك آخو تندبه تخنا رقو يودي دي غتي ساني ارغت خنا جتون نمون ني دبي نبي يدفو بجرو سان رقو دي دن دبي نبي محمد صلى الله عليه وسلم جتولا ربي نولا نسان دبا دبلتان كتاب إسحاقياس راجي تابو كنا دي دم إسحاق الله كويس أقول ألم رت تكنجا ما جافني إسحاق دوبيسو إندن دنيتي دوبيس جامه تكنم ويت دوبيس جامو أن دوبيس إندن دوجا
أكون بكم وحين جل كبا خنجر النبي محمد صلى الله عليه وسلم دفه خم ملاك كان جبريل اقرأ دبيس جنساني نبيك إن جل تمان النبي محمد صلى الله عليه وسلم ما أنا بكاري أنا ما دبيسو دنديو متجاني ديفيس وحين جل كبا خن ملة ثم جاء في سياس راجي جاء خم بكونا ديدم سجل لكوي سقول ألم رتيب سامي خم جاء فيني سدبيسو إن دن دنيا تدبيس جامع تكين نما ويسدبيس جامو أن دبيسو إن دن دوجا جامع إيف سامي سان غوتيجر أكون بكم النبي محمد صلى الله عليه وسلم نمواد بيسو دنديو متي إسان أمي ويتدب بيسي جامانيس أن دب بيسو هندن ديو جاني ديو سن دبالة عم مقان نبي محمد صلى الله عليه وسلم حكوم وفاقه ستب سمجر كونيس مجعف ويدو ويدو سونغ اف سلمون بقون ناشان لكو يسخول جارت تأفان هبرو تي نكن جا إن هبرو هكو ممتكم وكل محمد دم زيدو دي زيراي بين جرسلم هكان ساتيس يا انتلو تي جرسالم أفان إسامي أول إني جالتا مار إني ميشوكوتي إني فيروكوتي وري مجافا جيجة محمدين جو جالتا ما جاني كان حاتو مالي أفان أوني سمتيك خانا كاربا في هبروتي متانتو إم جتو خبجارا في تدبلو أكوما فكينا في جيجة إلوه يوكان ربي جورتي إلوهيم جيجون خبجارا في تدبلن جيجو خانافو مقع محمد جورتي متانتو دبلني محمدين قولن كونيس خبجارا في نجيني ربي سان راجراتو خنافو مكان النبي محمد صلى الله عليه وسلم كتاب أوريجينال أيه خان خندراخ استيب سميجر هاتو مالي أميرو دبسنو ديمشاش متي إذا جالت ما جامي كمي دبسنو. Now let's discuss the prophecy of Muhammad صلى الله عليه وسلم in the New Testament. أما مو وايد في زمن النبي محمد صلى الله عليه وسلم كان كاكو أراخ استيب سميلان. كريستان ما أول كبتي كاكو موفان أم مج أفاوان تيف كريستانون يو أني جوت يامنو كبان رب القرآن خيستي سورة الأعراف سورة تربة فاير بتكوشن تامي تربة رتكان جا ورا نبي كتبو في دبي شو إندن ديني كان كتاب التوراة في إنجيل إسامبر جرو خيستي في سمير دفن جيت تفوف دبلة تان سورة السف سورة جاتمي توقفة آية جارتي وانتي إسان عليه السلام أمة إسرائيل تيمي إبسمجر أني إرقما ربي خوان توراة ندورة ويقوم سوفي إرقما نبود الوفو خمكان إسا أحمد تين إسن قمت جزدي غرق إسان إرقما ويتكاكو عراي دوب بسنوس ويدو في سنبي محمد صلى الله عليه وسلم كان إبسمجدو أرقين It's mentioned in the Gospel of John. وانجيل ماتيوس بقول ناكو دافر لكو يسوكو إجارتي يسوس كريستوس عليه السلام أكان جيدو بات أنا أباقي يا أكيني إيسا يسنف دوبة تسنف كن ننكر وانجيل يوانيس بقول ناكو دشال لكو يسدي دم إجارتي حفوري دوغا إني أبابرا رفسون يرو رفو إني أنا دوغا دوبة He will glorify me It's mentioned in the Gospel of John Chapter number 16, verse number 7. Wangeli anis. Bukan nak udah jalan ke store berarti. Dugumai sini tim. Ayon demi sini boy. Yon an demu bade ini sini itu batu gara ke sini tu. Ayon tak kegaru isa sini verg. Kristianon ni dun ini dubat aja ame ibu semakun hafurakul kulu udah jalan. Now carefully note. Wang Wangeli Anis bukan nak udah jalan ke istor beratif semit Ivan Nyalan. Yesus dugu mai sini tima. Anion deme isini foy. Yon an deme bade ini sini dubba tu gara kisan dufuji. Dubba thay ini jamisun ufuraf ulagam berbaju toko deme se Yesus Alaihissalam. Yo Yesus Alaihissalam deme kofa dubba tan sunduf. Aku mau bayi nuaita Yesus Kristus cuba amsan hafuri kul kulun isin jiratur. Yesus Kristus Alaihissalam lalu cuci isani tinduras hafuri kul kulun nijir. Gadam Israel sabet kaisatur. مجا فخيسه بكيدو تي اني ازراچو نسايب سميج انا افو اني دوبتا جامي خون حفرو قلقلو منفس قدوس يتو ويندندو دبلت انجيچاسي تي بسمي خن دوبتا جامي مجا فافان غريكي في ارامايك رتي باراكليت جامي بسمي هي كانساسي دوبتا يخان ابوكاتو يچو غرو گد فگين يعني قرنو گگيستان جچي سري ازبرت تي بسمي باراكليتوس خنجو اكتهو بتو هي كانساتيس إسانا مغلطون فتو يخان أحمد يجول وانتاسي تيب سمي مقعان نبي محمد صلى الله عليه وسلم هاتهو باراكليتوس يخان إسا غلطون فمو يخان إسا غلطون فتوس هاتهو يخان باراكليك جتونيس دبتا يخان أبوكاتو صوته اللي الحمد لله مقعالين كوني نوندي عمل نبي محمد صلى الله عليه وسلم مالي عمل نبي راتي قولين سيما Final messenger prophet محمد صلى الله عليه وسلم دبلت عن وانجيل يوانس بقول ناخد إجاه لو كويس خد الله ما عنك خد أفرير رتى يسوع كريستوس كان يجي أوان باي خان سين تيمون كاب أما أفكاره باتشون دين ديسان أفرير دعاء سني أمور دفو غير دعاء عند ما يسين جيس إني وان تجاود دبته ماله أفكاره سافور إن دبته وان دفو جرو سين تيم دبي كوكاي سافور إيه وان سين تيمو إني أنا أقول فينا كين مولانا خو وان تيجو أوان باي خان سين تيمون كاب أما أفكاره باتشون دين ديسان
Yesus Kristus tu alaihi salam ummat isaatiin awwaan baay'ee kan isinitti himuun qaba. Ammaaf garuu baachuu hin dandeessan. Hafuurri dhugaa sun yommuu dhufu gara dhugaa hundumaa isin geessa. Inni waan dhaga'u dubbata malee of keessaa fuudhee hin dubbatu jedhe. Akkuma bahin Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam irratti waxyiitu bu'a. Waan isaanitti himame qofa dubbatu. Inni waan dhaga'u dubbata malee of keessaa fuudhee hin dubbatu. Waan dhufuuf jirus isinitti mul'isa. Dubbii koo keessaa fuudhee waan isinitti himuuf inni aanaaf ulfina kenna jedhe. Akkuma bahin Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam Iyyasuu alaihi salaamiif quraanaa fi hadiisa keessatti ulfina kennuun isaaniif ibsamee jira. Nuti musliimonni Iyyasuu Kiristoos alaihi salaam nabiyyoota rabbii jajjaboo keessaa tokko ta'uu isaan himan. Nuti Iyyasuu Kiristoos alaihi salaam masii yookaan Kiristoos ta'uu isaan himan. Abbaa malee karaa mucjizaatiin dhalachuu isaan himan. Dubbii sana kiristaanonni ammayyoomne ja'an hedduun hin fudhatan. Hayyama rabbiitiin nama du'e du'aa kaasuu isaan himan. Hayyama rabbiitiin namoota qaroo dhabeeyyii ta'an akkasumas kanneen barasa qaban fayyisuu isaan himan. Kanaafuu Nabii Muhammad Nabii Isaa ulfina kennaniiru. Nageenyi isaan irraa jiratu. Waan kana ta'eef mul'anni kun waa'ee nabiyyii xumuraa fi goolabbii waa'ee Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam malee waa'ee nama biraa dubbachaa hin jiru. Kun gabaabinatti waa'ee dhufiinsa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan kitaabban kiristaanaa keessatti ibsame. In the Christian scriptures, time doesn't permit me to go and give more quotations, but this is just a nutshell. The tip of an iceberg. Yeroon qabu qabxiilee hunda akkaan dubbadhunaaf hin ayyamu. Kanaan gaammaa isinii mee waan xiqqoo dhufiinsa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wal qabatee kitaabban garaagaraa keessatti ibsame. Haasoo kiyya dubbii quraana keessaa tokkoon hin goolabuu barbaada. Rabbi suuraa 188 irratti akkana jedhe. Inna aatayna qalqawsar fasalli rabbika wanhar inna shaaniyaka lalabtar which means. Nuti dhugumatti tola guddaa sii kennineerra. Gooftaa keetiif sagadii isaafis qali. Dhugumatti kan si jibbu isuma kan kayrii hunda irraa cite. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. جزاك الله دكتور زاكر for your very very informative lecture today. دكتور زاكر برمسة جبدو ونو هدنوف كنت تتنا نوف ديهسو كيتيف جزانك رب براهاتو أما غرا سغنتاك إن يكن بقنا لمفاتي جهاجر النسي رو غافيف ديب ساتي haalli gaafii fi deebisaan itti dhihaatu akka armaan gadii kana taha. Maayikoonni qophaa'anii jiran harka guyyaa gama bitaa jidduu irraa fi dubartootaafis maayikiin qophaa'eera. Namoonni gaafii gaafatuu barbaadan maayikii kanatti dhihaachuun gaafatuu danda'u. Jalqaba irratti wanti hubatamuu qabu gaafiin gaafatamu mata duree haasawaarraa irratti xiyyeeffachuu qaba. Garuu addatti namni muslima hin ta'in gaafii gosa fedhee gaafatuu mirga qabu. Namni gaafatu dursee maqaa fi dalagaa isaa ibsuu qaba. Gaafiin gabaabaa ta'uu qaba. Gaafii keessaniifis ibsa dhiyeeffachuun hin barbaachisu. Sun akka yeroo qusannu nu gargaara. Namoonni keessummeessaa jirtanis namni gaafii gaafatuudhaaf dhufe sun nama muslima hin ta'in ta'uu isaa akka adda baafattanis nirraa barbaada. Gaafii jalqabaa maayikii gama harka bitaa jiru irraa jalqabna. Namni fedhe keessumattuu namni muslima hin ta'in gara maayikiitti dhiyaatee gaafii isaa sodaa malee akka dhiyeeffatu isa affeerra. With a mic on my left hand, any brother, especially non-Muslim brother who would like to ask a question, may feel free to come and ask a question. Dr. Zakir Naik, I am Jerry Thomas. I am a research scholar in Dr. Zakir Naik maqaan kee Jari Thomas Nanjeren Jain Usmania University keessatti ogees qorannooti anafirijiyootik saayitii Such Times dat kam jedhamu qabna. Gaafii sii qaba. Tokkoffaan an yeroo hundi quraanii yoo hadiis argat malee guutuu akka hin taa'an ni beeka. Amma immoo kitaab biraallee itti barbaadaa jira. Egaa macaaf keessallee yoo barbaadaa jiraatte macaafni namni Iyyasuusii amanee hin fudhanne inni diin Iyyasuusiitii jedha. Kun timbiitii dur himameedha. Akkasumas dabalataan hadiisii Muhammad waan sheeyxaanii itti himu qabaa jedha. Kanaafuu dubbii kanneen keessaa ammaa hubachuu danda'a. The brother asked a question in which he has mentioned a few sentences. He said that obboleessi gaafii isaa hima muraasa fayyadamee dheesse. Innis quraanni hadiisa argatu malee guutuu ta'uu akka hin dandeenye ni beekaa jira. Ammamoo kitaabban biraallee itti fidaa jirtu. Akka inni jiruutti amma caafa keessaa qabxii muraasa eega fayyadame anis macaafa hordofuun qabaa jechuudha. Namni Yesuusitti namanne garaa zaabaa deema kan jiruu fi waan biraas dubbatee jira. Kanaafuu dhimma kanarratti yaada akkamii akkan qabu na gaafate. Qabxiin tokkoffaan quraanni hadiisa ammallee ittiin ruumiti. Quraanni kophaa isaatti guutuudha. Haa ta'u malee quraana sirriitti hubachuudhaaf gara ibsa quraanaa deemu qabda. Ibsi quraanaa ammoo hadiisa sahihaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. The Quran by itself is a complete book. Alhamdulillah quraanni matuma isaatiin kitaaba guutuudha. Garuu yoo aan barreeffame san gad fageenyaan hubachuu barbaadde
hadiisa sahih nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam dubbisuu dandeessu an kitaabota amantii biroorraa qabxiilee tokko tokko waan fayyadameef jecha kitaabaan kun waan hundi guutumaan guututti kitaaba rabbiiti jechuu kiyyaame yaa bukhaaraan taanetti nan hubatin. An tooftaa quraanni lafa naaf kaayee fayyadamaa jira. Rabbi quraana keessatti suuraa Ali Imraan suuraa 364 irratti akkana jedhe ta'aaluu ilaa kalimatiin sawaa in bayna laa obeyna kun gara jecha nuufiisin jidduutti walqixa taatee qotta. Kanaafuu gara dubbii walqixa taatee dhufuufin carraaqaa jira. Rabbi suuraa Ra'd suuraa 137 irratti akkana jedhe wali kulli qoomin haad ummata hundaaf qajeelchaatu jira. Rabbi kitaabbana hedduu buusee jira. Maqaadhaan garuu afur qofaatu quraana keessatti ibsama. Tawraat, Zabuur, Injiilii fi quraana. Tawraat waxii nabi Muusaa alayhi salaam irratti buufame. Zabuur waxii nabi Daawuditti alayhi salaam buufame. Injiil waxii nabi Iisaatti alayhi salaam kenname. Quraanni waxii xumuraa fi goolabbii kan nabiyyi xumuraa fi goolabbii nabi Muhammad sallallahu alayhi salaam kenname. Kitaabban quraanaan dura turan hundi ummata bakka murtaa'aa jiraataniif kan buufamanii fi yeroo murtaa'aa qofaaf hordofamuu kan qaban waan ta'eef rabbi kitaabban sanniiniif eegumsa hin goone. Quraanni garuu waxii xumuraa fi goolabbii waan ta'eef rabbi quraana keessatti suuraa Al-Hijr suuraa 15:9 irratti akkana jedhe dhugumatti zikrii numatu buuse numatu isa tiise. Kanaafuu quraanni kitaabban dachitan irra jiran keessaa isa akkuma gaafa duraan buufame sanitti qulqulluu ta'ee ture. Anaa miti kan dubbiitan dubbate. Hayyoonni amantiilee wal bira qaban kan akka William Noh nama islaamummaa qeequun sadarkaa duraarra jirutu kiristaana ta'e osoo jiru waggaa 200 dura kitaabni amantii kan qulqullina isaa eegee waggaa 1200 ture amma waggaa 1400 ta'ee jira quraana malee kan biraan jiru jee kiristaana ta'e osoo jiru qeeqa amantii islaamaa ta'e osoo jiru dhugaa dubbachuu waan qabuuf quraanni akkuma gaafa duraatti jiraachuu isaa ragaa beeku. Kitaabban amantii biroo jijjiiramanii barreeffaman macaafas dabalatee jechuudha. Ani macaafni guutumaan guututti dubbii rabbiiti jeen fudhadhu. Nuti musliimonni waxii nabi Iisaatti nageenyi rabbi isarraa haa jiraatu kenname kan injiil jaamutti ni amanna. Haa ta'u malee obboleessa macaafni amma of harkaa qabnu macaafni kun makaa waan adda addaati. Tarii dubbiin rabbii keessa jiraachuu mala. Waan quraanaan wal simu hunda ni fudhadhu. Macaafni kun dubbii nabiyyootaa of keessaa qaba. Dubbii warra seenaa dubbatuuf keessaa qaba. Dhiifama naaf godhiitii macaafni kun pornoogiraafii illee of keessaa qaba. Amma bakka kanatti isinii hundaan ta'u. Dabalataanis wantoota walitti bu'an hedduu qaba. Dogongora saayinsii, dogongora herragaa kan amma anasitti himuu hin dandeenye hedduutu jira. Amma dure Dr. William Campbell waliin haasa'ee ture. Inni islaamummaa qeequudhaan kitaaba barreesse. Mata dureen isaa quraanaa fi macaafa saayinsiitiin wayitama daalluu jira. Quraanni dogongora 30 qaba jee barreesse. Ebla tokko bara 2000 an gara Ameerikaa deemee isa waliin wal mormine. Mata dureen mormii keenyaa quraanaa fi macaafa saayinsiitiin wayitama daalluu jira. Wantoota inni dogongora saayinsii jee quraana irraa dubbate cufaaf an deebisaa kenneetiin jira. Kana booda macaafa keessaa dogongora 38 kan saayinsii walitti bu'uun isaaf dhiyeesse. Inni garuu sanniiniif deebisaa takka kennuu hin dandeenye. Rabbi quraana keessatti suuratul baqaraa suuraa 2:79 irratti. فَوَيْلٌ لِلَّذِينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ بِأَيْدِيهِمْ ثُمَّ يَقُولُونَ هَذَا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ لِيَشْتَرُوا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا فَوَيْلٌ لَهُمْ مِمَّا كَتَبَتْ أَيْدِيهِمْ وَوَيْلٌ لَهُمْ مِمَّا يَكْسِبُونَ warra kitaaba harka isaaniitiin katabanii eegas isaan gatii muraasa bitachuuf jecha kun rabbi biraa bu'ee ja'aniif badiin mirkanaa'e waan harki isaanii barreessiteef jecha badiin isaaniif haa ta'u ammas waan isaan carraaqataniif jecha badiin isaaniif haa ta'u jedha. Dubbii tana yoo kabeetu jecha afaan ingiliffaa kan baayibil jiru kitaaba san keessa hin jiru jecha afaan giriik kan biibiloos jiru argame hiikaan isaatis kitaaba kitaabotaa jechuudha. Hayyoonni wanti jaan macaafa kana namoota hedduutu barreesse anaa miti. Hayyoota kiristaanotaatu kana dubbate. Kanaafuu macaafa ammaan tana jiru kana dubbii rabbiiti jee fudhachuu hin danda'u. Haaluma walfakkaatuun veedaanoo kitaaba rabbiiti jettee osoo na gaafatte kitaabni budaa dubbii rabbiiti kitaabni paarsii dubbii rabbiiti jettee osoo na gaafatte wanti isin jechuu danda'u tarii dubbii rabbii ta'uu maluu yookaan ammoo dubbii rabbiiti miti. Kitaabban rabbi biraa buufaman hedduudha. Maqaadhaan afur qofaatu ibsame. Kanneen akka Soofii Ibraahim dabalatee hedduutu jira. Kanaafuu wantiin anjuu tarii kitaabban hinduu dubbii rabbi ta'uu malu tarii kitaabban budaa dubbii rabbi ta'uu malu tarii kitaabban paarsii dubbii rabbi ta'uu malu haa ta'u malee osoo dubbii rabbii illee ta'anii barbaachisummaan isaanii uummata sanii fi yeroo sanii irratti daangeffamadha. Arraan tana kitaaba xumuraa fi goolabbii kan ta'e quraana hordofuu qabna. Kanaafuu ilmi namaa kamuu Indiyaa keessa jiraate, Ameerikaa keessa jiraate, Kanaadaa keessa jiraate, UK keessa jiraate, Singaapur keessa jiraate, Saudi Arabiyaa keessa jiraate ilmi namaa dachii tanarra jiru hundi kitaaba xumuraa fi goolabbii kan ta'e quraana kabajama hordofuu qaba. Akkasumas ergamaa xumuraa fi goolabbii nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hordofuu qaba. An kitaabban hinduu hundi dubbii rabbiiti jechaan jiru. Osoo ta'e illee uummata yeroo san jiraatanii fi yeroo saniif qofa buufame. Hayyoonni hinduu kitaabban kunniin jijjiiramuu isaanii amanu.
Hayyoonni gudaatis kitaabbaan budaa jijjiiramu isaan ni amanu. Islaamummaa malee hayyoonni amantiilee biroo hundi kitaabbaan isaan dhawaata yerootiin jijjiiramu isaan ni amanu. Ana osoo waliin haasa'uuf jeetu dubbii rabbiiti jedhee walii galee'u hordoftoonni amantiisanii kitaabni kun kitaaba rabbiiti jedhanii yoo kajjitamanii jecha kitaaba san keessa jiru hunda qubee kitaaba san keessa jiru hunda hordofuu qabu. Kanaafuu warri budaa kitaabni keenya kitaaba rabbiiti yoo kajaa'anii warri hinduu kitaabni keenya kitaaba rabbiiti yoo kajaa'anii warri kiristaanaatis kitaabni keenya kitaaba rabbiiti jedhanii yoo amananii kitaabban kunniin hundi ergamaa xumuraa fi goolabbii kan ta'an Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallamitti amanuu qabdu jedhanii barsiisaniiru. Yoo dhugaan kitaabni keenya dubbii rabbiiti jettanii amantanii jechuu qiyya. An garuu kitaaba rabbii ta'uus danda'a ta'uu dhabuus danda'an jedha. Egaa isin kitaaba rabbiiti jettanii amantanii kitaaba keessan hordofuu qabdan ergamaa xumuraa fi goolabbiitti amanuu qabdu. Akkumaan amma dura dubbadhee wangeela Yohaannis boqonnaa 16:12-14 Iyyesuus kiristoos nageenyi rabbii isarraa jiraatu akkana jedhe. An waan baay'ee kan inni isinitti himuun qaba. Ammaaf garuu isin baachuu hin dandeessan. Hafuurri dhugaa sun yommuu dhufu gara dhugaa hundumaa isin geessa. Inni waan dhaga'uu dubbata malee ifirraa fuudheen dubbatu. Inni waan dhufuuf deemus isinitti hima. Dubbii koo keessaa fuudhee waan isinitti mul'isuuf inni anaaf ulfina kennaa jedha. Eenyu namni kun? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam malee namni amantii biroo kan Yesuus Kiristoos maqaa isaa ulfeessanii jira. Ati duratti sirrii dubbattee jirta. Namni Yesuusitti kafaree azaaba seena. Dubbii kanaan waliin gala. Muslimni tokko yoo Yesuus Kiristoositti alayhi salaam amane malee muslima dhugaan amane hin jedhamu. Wayita maqaan isaa dha'umus nageenyi rabbii isarra haa jiraatu jenna. Ati Yesuus qofa jechuu dandeessa. An akkas hin jiru nageenyi rabbii isarra haa jiraatu kan jiruun itti dabala. Akka barsiisa amantii tokkotti nageenyi rabbii isarra haa jiraatu kan jiru itti dabaluu dhabe barsiisummaa amantii irraa ari'amuu qaba. Namni biroo waan san itti dabaluu dhabuu ni danda'a. Garuu namni barsiisu nageenyi rabbii isarra haa jiraatu jechuu qaba. Muslimni tokko yoo Yesuus Kiristoositti hin amanne inni muslima dhugaatii miti. Inni ergamtoota rabbi gurguddoo keessaa tokko ta'uu ni amanna. Abbaa malee haadha qofarraa mucizan dhalachuu isaa ni amanna. Waan kana kiristaanonni ammayyoomne jaanuun amanan. Hayyama rabbiitiin nama du'etti lubbuu deebisuu isaa ni amanna. Namoota dhukkubsatan kan ijaan hin agarree fi namoota dhukkuba barasa gogaa qaban hayyama rabbiitiin fayyisuu isaa ni amanna. Muslimoonni fi kiristaanonni hanga bakka kanaa waliin deemna. Garuu ani waan ati jechuuf deemtu ni hin beeka. Yesuus Kiristoositti amanuu wayita jettu maal jechuu keeti? Gooftaa ta'uu isaa amanuudha. Akkasimi gara maayikiraafoonii dhaadhu. Yesuus Kiristoositti amanuu wayita jettu nabiyyii ta'uu isaa amanuudha. Ani dubbii an karaa dhugaa fi jireenyaa jettutti hin amana. Akkas jechuun maal jechuudha? Akkas jechuun inni gooftaa foon uffatee dhufe jechuudha. Wangeela Yohaannis boqonnaa duraatti ati lakkoofsa dubbiin irra jirtu siif hima. Rakkoon qabu lakkoofsa kam irra jira? Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 barbaaduu ni dandeessa. Lakkoofsi isaawo? Macaafa qabadheen jira sitti himuu ni danda'a. Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 16. 16 miti lakkoofsa 6 irra jira. Mr. Naik macaafa na barsiisuun sirraan eeggamu. Waan barbaadde dubbachuu ni dandeessa. Dogongorri uumamu karaa keenyaan deebisaan itti kannama. Sun sirriidha. Ati dubbii ammaa kana lakkoofsa isaa sirriin himne. Macaafa boorsaa kee keessaa qabda. Macaafa kee baasii Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 6 dubbise. Lakkoofsa 16 miti. Akka ati jettetti Yesuus Kiristoos nageenyi rabbii isarraa jiraatu angooftaadha jee jette. Gara gaafii keetiin hin dhufa. Gara gaafii keetii deemuun dura wanta akkasitti himu. Amma caafa dubbiseetiin jira. Himni shakkii hin qabne tokkolleen kitaaba guutuu keessa bakki Yesuus Kiristoos nageenyi rabbii isarraa jiraatu arraba isaatiin ani rabbii yookaan ammoo nagabbaraa bakki jiru hin jiru. Namni kiristaanaa tokko hima shakkii hin qabne hima nama mamsiisne tokko kitaaba guutuu keessaa bakka Yesuus Kiristoos nageenyi rabbii isarraa jiraatu arraba isaatiin ani waaqa yookaan ammoo ana nagabbaraa jiyoonatti mul'ise arraan tana kiristaanummaa fudhachuuf qophiidha. Awwaayee muslimoota biroo raasootti hin jiru. Amma taakiyyaa angilootiin jala kaa'utu jira. An barataa amantii ol bira qabuun qoratu. Ati kitaaba dubbistee jirta. Anillee macaafa qoradheetiin jira. Macaafa na barsiisuu hin dandeessu naan jette. Yesuus Kiristoos nageenyi rabbii isarraa jiraatu dhugaa barbaadi dhugaan bilisa si baasti jedhe. Inshaallah an dhugaa sittiin mul'isa. Dhugaan bilisa si baasti inshaallah. Akkumaan duratti dubbadde macaafa guutuu keessa himni mamsiisaa hin taane kan Yesuus Kiristoos nageenyi rabbii isarraa jiraatu ani waaqaa yookaan ana nagabbaraa jee hin jiru. Dhugumatti yoo macaafa dubbistan Yesuus Kiristoos nageenyi rabbii isarraa jiraatu arraba isaatiin Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 18 irratti abbaan kiyyana caala jedhe. Wangeela Yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa 29 irratti abbaan kiyya hunda caala jedhe. Wangeela Maatewos boqonnaa 12 lakkoofsa 28 irratti ana hafuura waaqayyootiin jinniin baasaa jedhe.
Wangela Lukas Bokonna kuda toko lakosa di demirati Anu mnawaka yoti ninjini basa Wangela Anis Bokonna shan lakosa demirati Anu furra akase wan takkale dalagun dandew Wanin dage murtesa Murtin tiyas khanakati Anfer inna tiyafana buun dandew Fer inna baki ya jalan demaji Memne anfer inna tiyoson tane fer inna rabbi olana gutun fer aje muslima Yesus Kristos nageni rabbi sarajira tu muslima Inni ani rabbi njan Ifani fatte kitab ujir gamtota Aktis bokonna lama lakosa di demi lamarati Laga ya umat Israel Waak ayu harke Yesus nama Nazaret khanan Hoji ango isa Dink irafi milikita gara gara khan isin beytan Isin jiddu tojjuchu isa tim furatama isa gori Nama Nazaret khanan hoji ango isa Dink irafi milikita gara gara khan isin beytan Isin jiddu tojjuchu isa tim furatama isa gori Khanafu machafni ifatti Yesus nama tau isa raga bejjir Inni ergamto tarabbi jajjaba khay sa tokko Garu inni waqayyo miti. Macaafa guutuu keessa himni shakkisiisaa hin taane kan Yesus Kristos nageenyi rabbi isarraa jiraatu an waaq yookaan ana na gabbaraa jee arraba isaatiin dubbate hin jiru. Amantii kee mirkaneessuudhaaf dubbii macaafaa ibsitee turte. Sunis wangeela Yohaannis boqonnaa 14 jaarra jira. Yesus Kristos nageenyi rabbi isarraa jiraatu an karaa dhugaa fi jireenya. Namni tokkolleen karaa kiyyaan yoo taate malee gara abbaa kiyyaa dhaquu hin danda'u je. Himni kun akka hin taanetti ibsamaa jira. Namoonni ayatoota quraanaa muranii keessaa baasaa karaa dogongoraatiin fayyadamaa islaamummaa qeequu barbaadu. Haalli wal fakkaatuun mishinaroonni kiristaanaa dubbii macaafaa akkaataa galumsaatiin alatti fayyadamu. An dhugaa jirtusitti himuun fedha. Yoo na shakkite macaafa banachuu ni dandeessa. Akkaataa galumsa dubbii kanaa beekuudhaaf gara lakkoofsa tokko deebi. Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 irratti Yesus Kristos maaliif sodaattan waaqayyootti amana anattis amana mana abbaa kiyyaa keessa iddoo jireenyaa baay'eetu jira. Iddoo jiru san isiniif qopheessuuf nin deema. Toomaas ammoo eessa akka dhaytu nuti hin beeknu. Karaa kana ammoo akkamitti beekuu dandeenyaa je. Yeroo kana Yesus Kristos ani karaa dhugaa fi jireenyaa je. Wayita Toomaas Yesus Kristos nageenyi rabbi isarraa jiraatu karaa gara rabbi nu geessu nutti mul'isu jiruun Yesus Kristos nageenyi rabbi isarraa jiraatu an karaa dhugaa fi jireenya. Namni tokkolleen gara abbaa kiyyaa dhaquu hin danda'u karaa kiyyaan malee je deebise. Ergamoonni rabbi hundi karaa dhugaa fi jireenya yeroo isaaniiti namni tokkolleen gara rabbi dhaquu hin danda'u karaa ergamaa sanii hordofe malee yeroo yesus sanitti yesus kristos nageenyi rabbi isarraa jiraatu karaa dhugaa fi jireenya namni tokkolleen gara rabbi dhaquu hin danda'u yesus kristos nageenyi rabbi isarraa jiraatu hordofe malee yeroo muusaatti muusaan alayhis salaam karaa dhugaa fi jireenya namni tokkolleen waan muusaan alayhis salaam barsiisaa ture yoo hordofe malee gara rabbi dhaquu hin danda'u garuu arraan tana yesus kristos nageenyi rabbi isarraa jiraatu Wangeela Yohaannis boqonnaa 16 lakkoofsa 12 hanga 14 irratti awwaan baay'ee kan inni isinitti himuun qaba. Ammaaf garuu isin baachuu hin dandeessan. Hafuurri dhugaa sun yommuu dhufu gara dhugaa hundumaa isin geessa. Inni waan dhaga'u dubbata malee ifirraa fuudheen dubbatu. Inni waan dhufuuf deemus isinitti mul'isaa jira. Yeroo ammaa kan Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam karaa dhugaa fi jireenya. Namni tokkolleen gara rabbii dhaquu hin danda'u yoo waan Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barsiisan hordofe malee. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaat umraa fi golabbiiti. Yeroo ammaa kanatti ilmi namaa hundi USA jiraatus, Kanadaa jiraatus, Ingilaandi jiraatus, Indiyaa jiraatus, Saudi Arabiyaa jiraatus, addunyaa cufa keessa jiraatus, ilma namaa irraan tani jiru cufaaf Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karaa dhugaa fi jireenya. Namni tokkolleen gara rabbii dhaquu hin danda'u yoo waan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam barsiisan hordofe malee. Kun waan kitaabban amantii hundi ja'ani. Macaafninis kanuma ja'a. Dhugaa harkattee jirta jeetiin amana. Inshallah gara dhugaa dhuftee dhugaan bilisa sibaasti jeetti namna. Inshallah you will come to the truth and truth shall free you. No question. Amma gaafii maayikii gara bitaatti argamu irraa fuuna. My name is Prem Advani. Maqaan kee Prem Advani naan jedhan. New Delhi irraa dhufi. Nam sooran ba'ee. Am musliimallee miti. Gaafiin kee islaamummaan dur sadarkaa haalaan bareedaa ture ammallee haalumsuuniin kabajama ta'e itti fufuu qaba. Kanaaf ammoo akka yaadutti iddoowwan bu'uura islaamummaa ta'an kan akka madrasaa, masjiidaaf kanneen kan fakkaatan irraa kaasee muslimoonniif toominaa waan dalagan osoo ibsanii akkasumas nam hundaaf osoo bana godhani natti tola. Kun ammoo namoonni biroo waan raawwatamuu jiru akka beekan isaan gargaara. Dhugaa yeroo hunda iftoomuu qaba. Aheekni kiyya iftoominni jiraatu qabaa kan jedhudha. Galatoon. The truth should be transparent. My name is transparency. Thank you. Somebody asked a very good question. Before you answer the question. Obbaleessi gaaffii gaarii gaafate. Gaaffii isaa deebisuun duratti gaaffii obbaleettiin teenyee isa dura gaafatte irratti qoqqoobsa dabaluun barbaada. Isin gaaffiilee hanga sadii gaafattee turte.
gaafiin isii kun waan intaltii jeetan xumuraa nashiidaan jettee na yaadachiise. Nashiidaan sun waa'ee Nabii Muhammadinitti hin dubbatin jedha. Nageenyi Rabbi isaan irraa jiraatu. Qindeessaan sagantaatis yaaboo jechoota isin dubbatte irratti xiyyeeffannaa godhi naan jedhe. Waan isin jettee qalbiin dhaggeeffattan waa'ee siiraa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam dubbatte. Sunis yeroo tokko Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam osoo karaa deemaa jiran dubartii wayiitiin walitti dhufan. Dubartiin tun waa'ee Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hammeenya dubbachuu jalqabdi. Sunis yeroo tokko Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam osoo karaa deemaa jiran dubartii wayiitiin walitti dhufan. Dubartiin tun waa'ee Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hammeenya dubbachuu jalqabdi. Nabiyyiin kun nama hamaadha waa'ee isaanitti hin jetteen. Dubartiin tun osoo isaan hin beekin waa'ee isaanitti himaa jirti. Dubartiin tun nama haaraa argite kanaan Nabii Muhammad nama hamaadha waan mi dubbatuun dhaggeeffatin inni walitti dhufeenya hawaasaa jeeqaa inni waa'ee Rabbii tokkichaa qofa barsiisaa jettee haasofte. So waan intalti xiyyeena shidaa san keessatti nu ibsite. Dubartiin sun booda irratti ati garuu nama gaariidha jetteen. Garuu wanti naan si akeekkachiisu waan namichi Muhammad jedhamu sun sitti himuun dhaggeeffatin inni gogaadha kanarraa Rabbitti maqanfanna. Inni nama hamaadha kanarraa Rabbitti maqanfanna jetteen. Akkasumas wantoota biraatis dubbatte. Haa ta'u malee ati nama gaariidha. Ati arjaa namaati. Jaalataa namaati. Yaaboo maqaa keenyaa himuu ni dandeessaa jettee gaafatte. Eega deebii dhageesse booda dhiifama naa godhi. Maal jette? Anaaf surri hin jirre moo maqaan kee Muhammadi? Eega jettee adda baafatte booda ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah jette. Dubartiin karaa deemaa jirtu sun namni sun Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta'uu isaa eegamee ittiin booda wanti amma dura dhagahaa ture waan namoonni jallisanii natti himaa turan jechuun namni kun nama gaariidha jettee yeruma san islaamaa qabalte. Kanaaf obboleettiin teenyaas wayita irra deddeebitee gaafii garaagaraa kaaftu intalatti iyyatan siiraa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam nashiidaan nu dhiyeessitee na yaadachiifte. Dubartiin sun dura islaamummaa qeeqaa turte. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam qeeqaa turte. Garuu takka dhugaa arginaan shahaadaa qabattee islaamummaatti seente. Insha Allah obboleettiin teenyaas shahaadaan jette. Rabbi onne isii akka banuuf isa kadha. And I really ask Allah subhanahu wa ta'ala to open a heart. Our dear brother, you asked a very good question. Obboleessa keenya gaafii gaarii gaafate. Islaamummaan duraan sadarkaa bareedaa irra akka ture amanee jira. Garuu amma iftoominni jiraachuu qaba jee. Keessattuu madrasaa keessatti jee. Eenyutu jiraatuun qabu jee. Ani dubbii tanarratti si waliin jira. Anguutumaan guutuutti dubbii tanarratti si waliin jira. Namni iftoominni jiraatuun qabu jeenyu. An namoonni musliiman ta'in dhufanii madarasaa kanatti akka baratan barbaada. Obboleessa an miidiyaaleen dhimma madarasaa irratti waan haasawan ni hin beeka. Miidiyaaleen wayita gabaasan madarasaan mana barumsa shororkeessitootaati jira. Obboleessa tana miidiyaatu jee. Sii miti. Akka afaan arabaatti madarasaa jechuun iddoo darsii jechuudha. Akka yuunivarsiitii jechuudha. Mana barumsaa jiwaame. Kolleejii jiwaame. Yookaan yuunivarsiitii jiwaame. Garuu miidiyaan haala addaatiin waa'ee madarasaa gabaasa. Yoo madarasaa seentee shororo keessaa taata jaal. Kun fakkii miidiyaan bocu. Sii miti. Hawwanti gaafachuu barbaadu namni ilma namaa hedduu fixuun sadarkaa duraa irra jiru Hitler. Inni madarasaa kamitti barate? Madarasaa kami? Madarasaa kami? Waan maafii ajaa'uun beektaa? Isaan warra Itaalii irraa kaasee addunyaa guutuu keessa hashisha adda addaa olii gadhuuf. Warra hashisha daldaluu kana? Warra gurguddaa ja'aman kan amma mana hidhaa jiran dheexee waa'ee isaanii osoo qoratte san keessaa nama meeqaatu madarasaa dhaqee sin fakkaata. Meeqa? Xiqqoo sunuu tarii yoo parsantii lama ta'e hedduun isaanii warra yuunivarsiitii seenanii baratan. Yuunivarsiitii kam? Yuunivarsiitii ammayyaa mana barumsaa fi kolleejjiitti warra baratan. Kanaafuu ammanni barumsaa cufamuu qaba jechuu qaba. Kolleejjiin barsiisota BA, BCom, BSc cufaa jechuu hin danda'u. Sababni isaa. Anu mana barumsaa kanneen ittiin baradhe. Manni barumsaa kunniin hashisha daldaluu qabdan jaaniin barsiisne. Faallaa biyyateetii deemuu qabda jaaniin barsiisne. Warri kun mana barumsaa sanitti baratanii jiru ta'a. Haa ta'u malee isaan warra mana barumsaa san keessatti barate keessaa uummataa maal? Kanaafuu Hitler illee mana barumsaa ammayyaatti baratee jira ta'a. Manni barumsaa inni itti barate sun yahudoota miiliyoona jaajjeessuu qabda jee isan barsiisa. Kunniin irraa hamaa namaati hawaasa keessatti. Biyya tana keessatti waggaa waggaan. Namoonni kumaatamaan lakkaa'aman madarasaa keessaa eebbifamanii bahuu isaanii beektu. Naduwaarraa, Dayubaandirraa kanneen kumaatamaan lakkaa'amantu ba'a. Eegasuu namoonni kunniin hundi nama ajjeesu jettanii yaaddu. Lakki miidiyaatu fakkisan nuuf bocaa jira. Kanarratti hundaa'uun qaamni mootummaa bara dabree gara naduwaa dhaqee ture. Yaadame naduwaa dhaqanii qorannoo gaggeessan. Maal qoratan? Almiyaa naduu irraa hayyee kottaati qoradhaa jeen. Maal argatarree? Humaa. Laala tarii yeroo dheeraa keessatti al tokko. Dhibba keessaa akka carraa tokko kuma dhibba keessaa nama tokko miiliyoona keessaa nama tokko arguu dandeessan. Tarii namni tokko eega madarasaa keessatti barateen booda karaa irraa maqu mala. San jechuun madarasaan waan sanni barise jechuun miti.
haa ta'u malee namoota mana barumsa ammayyaatti kolleejjiitti yuunivarsiitiitti baratanii bakka digirii BA, BCom, Engineering, Doktoreetiin itti kennamurraa warra bahantu parsantii hedduun dalagaa fokkotaa fi hamtuu irratti hirmata. Kanaafuu obboleessa iftoominaan walqabatee anillee siin deeggara. Madarasaan tokkollee kan dhuftee ilaaluu hin dandeessu ijuu hin jiraatu. Barumsa keenya nama hundaaf banaadha. Mana barumsaa keenyatti maasha Allah amantiilee wal bira qabu barsiisa. Barattoonni kiyya kan mana barumsaa keenyatti baratan waa'ee hinduzimii hanga hinduun avareejiin yookaan jiddu jireessi beeku caalaa beeku. Waa'ee kiristaanummaa hanga kiristaanni avareejiin beeku caalaa beeku. Waa'ee islaamummaatis hanga musliimonni avareejiin beekan caalaa beeku. Sababni isaa nuti hundaafuu xiyyeeffannaa walqixa kennina. Kanaafuu iftoominaan walqabatee ani si walii gala. Si waliin jira. Namni tokkollee kan dhuftee qorachuu hin dandeessu hin jiru. Kottu garuu qeequuf hin dhufin. Ilaalchisummaa waan negatiif qabattee hin dhufin. Qalbii teebanii jiqottu. Tarii achitti qajeelummaa argachuu keetu hin beektu. Dhugaa argachuu dandeessa. Hayyoo obboleessa. Wanneen jechuu barbaadu yookaan immoo iftoomin jechuun namoonni musliimii hin ta'in dhufanii akka baratanii fi dhugaa jirtu ofumaa akka argan jajjabeessitanii jirtu sun namoonni akka shakkii hin qaban isaan godhaa namoonni al jiran hamtuutu achi keessa raawwatamuu jiraa jedhanii yaadu garuu achi keessatti waan gaariitu gaggeeffama kanaaf if ta'uu qabaa jedhe. Obboleessi waan gaarii gaafate namoonni musliiman ta'in dhufanii akka barataniif banaa godhuu qabdu jedhe obboleessi carraa duraasii fi ilmaan keetiif kenna garaa irreeffatu waamicha duraasiif godha argitanii Islaamic Research Foundation mana kitaabaa qaba yoo xiqqaate manneen kitaabaa Indiyaa keessa jiran keessaa kitaabban amantii garaagaraa qabaachuudhaan manni kitaaba badhaadhee jiraate keenya kana nuti macaafa baayibil garaagaraa kan gosa 200 ta'uu qabna maxxansa macaafaa kan garaagaraa 50 qabna hiikaa baduwwat gitaa qofa kan 50 ol ta'uu qabna hiikaa veedaa hedduu qabna hiikaa rigveed yajurveed atarvaaveed ni qabna tarii kitaabban kanneen manneen kitaaba mootummaa keessatti hin argituuta tarii mana barumsaa keessan keessatti hin argituuta nuti ni jajjabeessina qoradhaatii gara dhugaa kottaa. Waa'ee namoota biroo dhiisa. Ana feerraa duraa asii fi ijoollee teetiif kennee jira. Tikeeta xayyaaraati si qabala. Tola baratta. Garaa irreeffattu. Harka banneessi manna. Qoradhu. Yoo san inshaa Allaa waliin taanee dhugaa arganna. Maayikiroofoon itti dhiyaadhu. Yaadan CDS karaa sirriin naa hubachuu kan keetiif si galateeffattu barbaada. Akkasuma ammallee carraa naaf kenname illee ni fuudha. Sun gaariidha. Inshaallah artikil seera. Yes, brother from the center mic. My name is Ramakrishna. Maqaan kiyya Raamuu Krishna jaama. Barataa fiiziyootiraappistiiti. Gaafiin kiyya Rabbi Aadamii fi Haawa akkasumas yuunivarsiitii kanamaaf uume. Wantoota kanneen uumuurraa maal argata? Gaafiin kiyya kallammadaa ammoo wanti hundi qaama wahiitiin uumame. Kanaafuu Rabbiillee qaama wahiitiin uumamuu qaba. Hiikkaan Allaahaa maali? Obboleessi gaafii sadii gaafate. Gaafiin duraa Rabbi maaliif Aadamii fi Hawaa akkasumas Hawaa kana cufa uume? Wantoota kanneen uumuu isaatiin maal fayyadamaa jira? Rabbi subhaanahu ta'aalaa Aadamii fi Hawaa uume karaa isaaniitiin ammoo ilmi namaa kun cofti dhufe. Isaan akaakilee keenya kan duraati. Rabbi suuraa Al-Hujuraat suuraa 49 ayaa 13 irratti yaa ayyuhan naasu inna khalaqnaakum min dhakrin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila litaarafu inna akramakum indallahi atqaakum innallaha 'alimun khabeer. Oh humankind, we have created you from a single pair of male and female and have divided you into nations. Yaa ilma namaa nuti dhiiraa fi dubartii irraa isin humne akka wal beeytaniif jecha sabaa fi gosa adda addaa isin taasifne rabbi biratti irra kabajamaan keessan irra rabbi sodaataa keessan ulaagaan ilma namaa ittiin madaallu qabeenyaa miti gosaa miti kutaa miti taqwaadha rabbi ofii beekanii sodaatudha gaaromina tola qabaachuudha kanaafuu Aadamii fi Hawaan akaakilee keenya kan duraati keetiis kiyyaas kan ilma namaa cufaati kanaaf obboleessa jeesu amma nuti obbolee gannamummaati. Therefore I call you a brother, we are brothers in humanity. Rabbi ooytanuu ammoo yaa ayyuhannaas jedha. Yaa namoota jechuudha. Rabbi suuraa Israa suuraa 17 ayaa 70 irratti. Walaqad karramna bani Aadama. Rabbiin olaanee ilmaan Aadam hunda kabajee jira. Indiyaatti dhalatte, USAtti dhalatte, UKtti dhalatte, maatii Hinduu keessatti dhalatte, maatii Musliimaa keessatti dhalatte yookaan maatii Kiristaanaa keessatti dhalatte rabbi ilmaan Aadam hunda kabajaa isaanii kennuu isaan himee jira. Ati yoo ilma namaa taate rabbi kabajaa si kennee jira. Maqaan kee Zaakir, Abdullaa, Raamuu, Shankariis haa ta'u. Yoo ilma namaa taate rabbi kabajaa si kennee jira. Amma gara gaaffii haa dhufnu. Rabbiin olaanee ilma namaa maaliif uume? Rabbi ilmi namaa uumama isaa keessaa isa irra gaarii ta'uun uumee jira. Uumamni ilma namaatiin ala jiru hundi isa gabbaru. Malaayikoonni ni jiru.
malaayikoonni waan rabbi isaan ajaje qajeela fudhatanii dalagu filmaata bilisaan qaban nuti ilmaan nama uumamaalee rabbi keessa warra filmaata bilisaa qabnu nuti yoo feene isaaf ajajamuu yookaan isatti kafaruu dandeenyu kanaafuu rabbi uumama akkanaa kana uume nuti uumamaalee isaa keessa isa irra gaariidha haala bareedaa irratti uumamne garuu nuti filmaata isatti amanu yookaan isatti kafaruudhaa qabna yoo rabbi ajajamne jannata seenna yoo isatti kafarree azaaba seenna kanaafuu filmaanni kun addunyaa itti aanu saniif qormaata ربي سورة الملك سورة جاتم يتربفا عيال مرة تكنجا الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا ربين إس أينيو خيسنتو إرطلتو أكو جاتو سنك أروف جاتا دعا في جرينيوم خنافو جريني نتي أم جراتا جرخون الدنيا إتان تساني في قرمات ربي سورة الزاريات سورة شنتم يتوقفا عيشنتم يجهر تكنجا وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون جني في المنما أكان قفا قبرني فلنوم kanaafuu nuti isa gabbaruu fi ajaja isaa fudhachuutu nurraa eeggama nuti uumamaalee rabbii keessa kan addaati uumama filmaata bilisaa qabu kan ajaja rabbii diidu yookaan ammoo fudhachuu danda'u uumamaaleen hafan kuuwwan urjileen mukkeen gaarreen akka quraanni nu himetti rabbiif sujuudu isaaf ajajamu nuti filmaata bilisaa qabna eega rabbiin filmaata bilisaa nuu kenneen booda filmaata bilisaa san waliin yoo isa ajajamne nuti warra sadarkaa malaayikaa caalu taana filmaata bilisaa san waliin yoo isatti kafarre ammoo waa hellen shayxaanaa taana kanaafuu rabbi addunyaa itti aanu saniif nu qormaatuudhaaf nu uume gara gaaffii kee kan lammataa dhufnu wanti hundi uumaa isa uume qaba rabbi hoo eenyutu uume namni tokko ol ka'ee yoo wanti hundi uumaa isa uume qaba jee dubbii tokkoon garaa dubbate dubbiin sirrii wanti uumame hundi uumaa qaba kan jiru ta'a rabbi jechuun isa hin uumamne jechuudha rabbi eenyutu uume jettee yoo gaafachuu jalqabde wanti sun rabbi miti jechuudha rabbi jechuun isan uumamne jechuudha isan uumamin jechuudha fakkeenyaaf namni tokko sitti dhufe hiriyyaan kiyya joon hospitaala seenee jira daa'imaas dhalee jira daa'imni kun dhiira moo dhalaadha jettee tilmaamta jee osoo si gaafate tilmaamuu dandeessaa yaali tilmaamuu dandeessumi maaliif mee gara maayikiroofoon dhiyaadhu dhiira yookaan dhalaa ta'uu tilmaamuu dandeessaa laali hiriyyaan kiyya joon hospitaala seenee jira achittis daa'ima dhale dhiira moo dhalaa argate tilmaamuu dandeessaa hin danda'u carraa parsantii ol akka argachuudhaan qabda dhiira moo dhalaadha namoonni as jiran qoflaa jiru maaliif qoflan tilmaamuu dandeessaa tilmaamuu dandeessu maaliif yoo tilmaamte deebii sirrii argachuu dandeessaa carraa lama see kenna dhiira moo dhalaadha yaali dhalaa obbaleessa dhiirri daa'ima dhaluu danda'a argitee bakka sanatti dogongorte haaluma wal fakkaatuun rabbi eenyutu uume jechuun dogongorte dhiirri ilmoo dhaluu hin danda'u kanaafuu gaafummaan dhiira moo dhalaadha jiru dhiyaachuu hin danda'u argitee ammoo battee jirta gartee obbaleessa hubachuun kee waan gaariidha dhiirri ilmoo dhaluu hin danda'u kanaafuu gaafii dhiira moo dhalaadha jiru dhiyeessuun hin taatu haaluma wal fakkaatuun rabbi eenyutu uumee jettee yoo na gaafatte deebisaan gaafii kana rabbi jechuun hiikkaan isaatu kan hin uumamne jechuudha kanaafuu rabbi eenyutu uume jettee yoo gaafatte qaamni sun rabbi miti jechuudha hiriyaan tokkos isaaf hin taane gara gaafii kee kan xumuraa dhufnu allah eenyu huuzallah gaafii kanaaf hiikkaan irra gaariin ansiif kennu suuraa ikhlaasii dubbisuu qofa suuraa 112 aayaa 1-4 irratti rabbi akkana jedha قل هو الله احد جي ان الله توكيت الله الصمد الله يفدندا اركوم دات لم يلد ولم يولد هندلس هندلنس ولم يكن له كفان احد هريان توكيت سافنتان كوني كايما افوري خربيبس نمني فدي ابل غوفتا دجي ولا فاخه قامني غوفتا جامي خالي بمسون هيكا سر افوري خنا غوتيو دندي نودي مسلموني قام سنك غوفتا تفدچو وانت دنو فنجرو هيكا سر افوريت teolojiidhaan rabbi hubachuudhaaf kun qormaata litmasii yookaan addabaafannaati inni duraa qul wallaahu ahad jii inni allah tokkicha allaahu samad allah if dandayaa irkoo hundaati lam yalid walam yulad hin dhalus hin dhalannes walam yakun lahu kufuwan ahad hiriyaan tokko isaaf hin taane wayta kitaabban amantii hinduu dubbistu wanti wal fakkaataan ibsame argite kan qul wallaahu ahad juu chandoogiyaa apanishad boqonnaa jaa kutaa 2 lakkoofsa 1 irratti rabbi tokkicha 2ffaan qabu jaa qormaanni 2ffaan allaahu samad kan jiru allaahif dandayaa irkoo hundaati bagood gitaa boqonnaa 10 lakkoofsa 3 irratti angooftaa addunyaa hundaa jedhamuun beekama hin dhalanne jalqaba hin qabu
قرماني سدفا لم يلد ولم يولد هندلس هندل الناس شفيت هاش باشرة أبنشت بقول ناجا على كويسة قلرتي ناجا سي خسج جني تانا جني با إساف قفتان برانتاني ماتين كب ربي نولاني أبان كب إني هادن كب خانتمورا ولم يكن له كفوان أحد هريان يخان فكادان تقوي سافنتان كونيس شفيت هاش باشرة أبنشت بقول نافر لكويسة قدسة قلرت أكسمس يجر فيدا بقول ناس الدميلم لكويسة ديرت ناجا سي بارتي ما أستي جامعي بسمجر گفتہ سنیف فارتیما نینتانے سنم نینتانے فکی ننجر سورا ننجر سیدان بوچا منجر وان خانا اینجو تو دبت یجر ویدا بقنا سدومی لما لکوی سدی دامسخون دامسا ولم یکن لہو کفوان احد جون والفکات خنافون امنی تو کو ابل گفتہ دا جیو قادمے قادمے مانسون ہی کا سرر افوری خانان یو والتے نوتی مسلمونی قادمے ماسن گفتہ دا ینے فر اچون دن فکی نیف نمونی تو کو بغوان رشنیش Ocean Gov Tarajan, Yero Gafi Davisa Tokoti, Hordovan Amantindu Toko, Nutiwari Hindu, Bagwan Rashinish Gov Tarajan Amanunanje, Antaka or Hindu, Bagwan Rashinish Gov Tarajani Amaninjan, Kalinanje, Namoni Tokotoko, Bagwan Rashinish Gov Tarajani Amaninje, Namarashinish Jamuk or Matasan in Amadal, or Mandura Ulhu Allah Ahat Kanju, G in Allah Tokich. Rashinish ta kokofa ture ilman ma khaysa an gofta ranam nije isa kofa heddur biyu mata na khaysa tina mota kuma ta malaka man kan gofta da finjankam khanafu inni to kicho kofa kha khoba isan dur ha to male na monni sor dofan inni na maddat jan hayye garak or mata tano acen allah samad allah if dandai ko umdati rashinish of dandai fi irko umdati akase na dum fa isa rabaretti ukuba smithing america chatur ukuba sukaragam Dukuba duida jaban rakachaturi. Yadame, Goftan Dukuba smithin, Dukuba sukaravi, Dukuba duida jaban mitame jichuna committita. Ormata sadafa. Lem yeri dualam yulet. Hindalus hindalanis. Bagwan Rashnish, Madhya Pradesh kestalet. Abba fiadanikab. Barakum to covid basically said detamito America dim. Kutawan America dukes dim. Kuta Oregon kajati, will to sound desun, Rashnish puram jetumogas. Bodarati motuman America kabe. Hidatidar Rashinish kan bodanje motuman America summi sutan ma jesuna khenne jemat ya dame goftaf summi suta isa jesu kenum barahum to covid besagali sedetem sheriti motuman America biyarinan achibo de ninis gara India debe magala puna khaseti wirtu osho commune jamundes samadi Rashinish daitani osolal tani samadi sanratti akane jame barrefemejir bagwan Rashinish oshon elen nindune garu mudde 11 barakum to covid besagal sedemi to korra khase hangama ji 19 barakum to covid besagal segal tamit dachi tanadawat never born never died but visited the earth from the 11th of december 1931 wanti san ramfatan samadi sa sanratti biyoni di demi to ko visa isa dorkochu isani barresu dabul me goftan garade dachi tanadufe dachi tanadawachu da visa biyota barbadu majjam kesing rik to ko Rashinish biyetan abasu didan mana isa TV mana ordofto isa gumnaji ormani tumura walam yakul lahu kufuwan ahad wanti ajaiba ormata khannin rabbi olani male amni tokkolen dabrun dandu kalima ma gofta jetani wamtansan one way it in walbirak abu jalqamnan wanti sun gofta mtechu walam yakul lahu kufuwan ahad akuma bainu Rashinish akuma ilman ma khawani redagab funyan tok ejalam guralam harkalamagab Harimama gofta jetani insan nama wal durgamsi su jalqamnan wanti sun gofta mitechu walam yakul lahu kufuwan ahad namni tokko rabbin olane dacha kuma tokkon arnold schwarzenegger chaleje wa arnold schwarzenegger dagese namicha mr world jami mugam namicha mr universe jami namicha jaba dunya tanat namicha jaba watanat kalimama gofta jetinsan qamo wayti wal biraqabu jalqamnan qamni sun arnold schwarzenegger hatau Dara Singatau, King Kong, Harka Kumani Sajalu Harka Milonan, Kadimama Gofta Jetunsan, Amo Wahitin Walbirak Abdatanan, Inisun Goftamit, Walam Yakulokufonat, Hirian Toko Savindan, Kanavu Kunika Sarafuri, Kankurana Kaisatipsame, Obelis, Gofta Gabertsan, Ormata Sura Alek Laskan and Madal, Yo Goftan Sun Ormata Sandabre, Inni Gofta Rugati, Yo Intanagaru, Inisun Gofta Sobat. It's a fake god. Let us have a question from the sister's side. Dubarti Muslim Intane Ojrati Durati Dehate should come forward and ask a question, please.
आदाब डॉक्टर जायकना साहब, मेरा नाम वेंकटम्मा है। मैं एक मुस्लिम लेडी सादिया मैडम के पास रहती हूँ कई सालों से। मेरा सवाल है, आप बोलते हैं कोई भी मज़हब गलत चीज़ नहीं बताता, गलत काम करने के लिए उत्सुक नहीं करता, और आप क्या वजह है जिसकी वजह से इस्लाम कबूल करने के लिए बोलते हैं तमाम मुस्लिम? Sister asked the question that she lives with a Muslim for several years. Obalaiti muslimo tawalin wagar era fjira chuzi dubatte. Oguna ne mantin undi wangari barse jet dubaddu worri muslima ma fakke islamu ma qebul naga fatan jet. Qabtin dura amantile nundi irejire sette undi dubatan wangari. Garu islamu ma wangari dubachu satin jenatti garomine san akamita karga judan deesus kharas gajel. Amma dura fakke nya kenejira. Amantile nundi hinatina ja. Islamman isa kasumaja garu islamman hinatina je chunchenatti namon gara hanna kan senne wan gar garu kharago dejir zakah henna sadaqah henna khanabo de namne tujirate harkar ramuraji hala sanin henna fi karab sun dendem khanafu ala khanan islamman wan gari bar sun chunchenatti garo min san akam targacho kadendeisu kharasi akhe qabti lamada akabarata amanti wal bir qabe qorotutti fakkenya fati ordoftu amanti hindu tijenna fudanno ati ordoftu amanti hindu tate kitaban amanti hindu ordoftatanan hindu gari tahu yo khabar baddu kitabni khaisan rabbi tokkecheja devisa gafi dura khaisatti wan khanaf kitaban hindu khaisa raga qabata ma deisejir kitabni khaisan sanaman gabrina ja bagwat kitab qonna tor balako sididem namonni bekum sakaban wan isan qabenya adunya tanatif harka kennetani bijecha bekum si isani rafudatami isani sanaman gabruje ati gofta tokkechete manu qabta akabarum sahi yegesete dubaddeti antim rishit kalki awtari tamanu qabda maqan abba isa vishnu as jam abdullah ichud maqan ada sumatid amina gande sambala jamutidalat makka mana ogana sambala makka khisetidalat inni ergaman muhundati inni halkani wan qalbi isa ibsu goda khisetidulat gara kaaba deme debi amalot adda saddetu isafkenam inni ergama ilmana muhundata farde abbat sayfi arkamir gatti kabat wailana fur kabat malaiko tan gargar simawa fi kan kana fakkata neddu namni kunen on and on and on who is this person atiyo hindu gari tate antim rishit temanu kabd yo hindane ati hindu gari mitiyechu if you are a good atiyo hindu gari tate rabbi tokichet temanu kabd salama gabbarun kabd natasi parti masti gofta sani fartima ninjuru salam ninjuru fakki ninjuru sura ninjuru soddu ninjuru there is no sculpture and I have had dialogues with pandits of Hinduism vi shankaracharya ana yole hindu edwalina soyetinjira war shankaracharya jaman edwalina soyetinjira abdilamma isini me sani fidesejir shankaracharyan tokollen khanobale so zakir dogon gorte jirtan anjenjur tokollen injuru Shiri Shiri Ravi Shankar walini sasoyetinjira guru walamal bunjiran kaisa isalan jalatam anis jiren yelman matif kitabni halan garin quran akateetim akasumas gare khenya khanmal jirenya gari qabu khanatti akama kamu isagafad mutimisen sato billion to kofi million ibasadikam anis aver rise of god if he follows the scriptures inni ayuveda tiyame manam yo ha kitaba isa ordafute gara qurana dufu qaba hal mol fakkatu nobali kitaban amanti kuwan kitab rabbi tijenne to sofudanne turti ro khaisa tijijira maniru siwami vivi kenen dakije veda khaisa onti arka sagalta misagalta ubadejir dibenta takitti aftisan seran ordafu qam seran ordafu ichun antim rijitis amanu jechul khanafu seran ordafta tanan nabi muhammaditi sallallahu alaihi wasallam amanu qabda ichul qurana tamanu qabda obali gara amanti naga khana dufte rabbi olane takadatu safereji to come to this religion of peace so that you can come closer to almighty god gafitanu maiki kanarrafuna it's a great opportunity for this august evening to have a valuable halkan gudda kana kaisatti barumsa barbaachisa yero de rafturu kan qalbina mati fudata mufi barumsa manti kan argachun charra guddada akkatati nu ibsiten nuti hunde hawatamnirra akailal takenyas jijiru nu godejira makanki ya ramadas jedama bordi filanno keisaw jedda urdufa manti hindustahu islamu maf kabaja gudda qaba dubbiya tijette wali gala hinduism in sanama gabbaru imbersizu urduftoni hinduizimi worota hoggantota jedamanin karar ramakfamun isani hedduna ma'ars warini hoggantota jedan osoma bekan nama karar rajal saran wor hindu kan dibinta sagaltamatu sanama gabbarun karar ramakanir veda fi apanishad sanama gabbara jedanin bersifni urduftoni islamu mafi kristanumma
akkasumas hordoftoonni hinduuzimii warra hoogganamaniin karaa irraa jallifamaa jiran kun carra dhabeessummaadha. Akkuma namni na dura dubbatetti islaamummaan duraan sadarkaa haalaan kabajamaa irra ture. Amma garuu sadarkaa itti kuflan irra gaheera. Kanaaf ammoo itti gaafatamtoonni hordoftoota. Gaafiin kiyya namni hinduu tokko yoo nama muslimaatiif dhiiga kennee namni muslimaa sun fayye waan dhiigni qaama isaa seeneef hinduu tahaa jechuudha. Akkasumas yoo namni muslimaa nama hinduutiif dhiiga kennee namni hinduu sun ittiin fayye hinduun sun muslima tahee jechuudha. Why this war? Thank you, brother, for a very short speech. And thank you for the good words. You spoke about me and about Islam. Obbole isaasoo gabaabaa nuuf dhiyeessiteef hedduu galatoomu. Jechoota gaggaarii dubbatteefis galatoomu. Waa'ee kiyyaaf islaamummaa dubbattee jirta. Anaan walqabatee waan dubbatteef galanni hundi kan rabbii olaaneeti. Ati hayyuu nama beekumsa qabu jettee na waamte. Anammallee barataadha. An akka barataa islaamummaa fi barataa amantiilee wal bira qabee qoratuuttiin if laala. Gaafii lama gaafatte. Tokko waa'ee ruuhii kan lammataa ammoo waa'ee dubartootaati. Achi dura haasawa wayii dubbattee jirta. Amantiileen hedduun rakkoomaa jiran jette. Waan hedduu irratti waliif galla. Itti fufuudhaan islaamummaan akka jibamu taasifamee jira. Sababni isaa hayyoonni amantii kanaa amantii kun akka maqaa hamaa qabaatu godhaa jiran jette. Hoggantoota amantii birootiin walqabate hoggantoonni kunniin hordoftoonni isaanii akka kitaabban amantii seeraan hin dubbisnee fi qorannoo hin gaggeessine dhorku. Islaamummaan walqabatee dimshaashumatti hayyoota amantii kanaan qeequ. Namoonni ammeenya qaban muraasni jiru. Haalaan xiqqoodha. Warra hayyoota amantii ja'aman keessaa kan haalaan muraasa ta'an kanneen uummata jallisan ni jiru. Garuu isaan haalaan muraasa. Miidiyaan namoota kanneen guuree baasee dhiyeessuudhaan akka waan hayyoonni amantii kanaa hundi akka namoota sanii jiranitti uummataaf dabarsa. Kanaafuu hayyoota amantii islaamummaatiin walqabatee ulamaa hin walqabatee nuti isaan ni jaalanna. Isaan ni kabajna. Namoonni muraasni kan carraa qabanitti fayyadamanii namoota jallisan ni jiraatu. Garuu dimshaashumatti alhamdulillah waan gaggaarii dubbatu. Waa'ee amantii dubbatu. Faallaa kanaan hoggantoonni amantiilee biroo irra hedduun waan kana dalagan. Akka hordoftoonni isaanii kitaabban amantii dubbisan hin eeyyaman. Akkumaatu jettee hinduuzimiin sanama gabbaruun dhorka. Garuu hordoftoonni parsantii 90% sanama gabbaru. Sababni isaa hoggantoonni amantii hordoftoonni isaanii akka kitaabban hin dubbisne waan dhorkaniif wanti kun mudate. Gara gaafii keetii dhufnu. Yoo namni hinduu tokko nama muslimaa tokkoof dhiiga kenne lubbuun muslimaa sun baraarame. Kan ilaalamu ruuhii isaa waan ta'eef muslimni sun hinduu ta'e jechuudha. Yookaan ammoo muslimni yoo hinduudhaaf dhiiga kenne hinduun sun muslima ta'a jechuu jette. Rabbi quraana keessatti suuraa Al-Maayidaa suuraa 5 ayaa 32 irratti kana jedha. Namni tokko muslimas haa ta'u hordofa amantii biraa yoo lubbuu nama biraa jiraachise muslimas haa ta'u hordofa amantii biraa akka waan sanyii ilma namaa hunda jiraachiseetti. Kanaafuu namni tokko nama biraatiif yoo dhiiga kennee lubbuu hambise ka dhiiga kennee muslimas haa ta'u hordofa amantii biraa namni sun ilma namaa cufa lubbuu jiraachisee jira jedhama. Ayaan quraana sun itti fufuudhaan namni tokko nama biraa kan yakka ajjeechaa hin raawwatin yookaan kan dachii keessatti fasaada hin babal'isin yoo ajjeese akka waan sanyii ilma namaa cufa ajjeeseetiin ilaalama. Lubbuu ilma namaa du'arra hambisuun waan gaariidha. Dalagaa gaariidha. Dalagaa guddaadha. Garuu namni duraan gaafii gaafate rabbi maaf nu uumee jee gaafate. Akkuma isin himee rabbi suuraa al-mulk suuraa 67 ayaa 2 irratti alladhii khalaqal mawta wal hayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Rabbi isa eenyuu keessantu irra toltu akka hojjetu isin qoruuf jecha du'aa fi jireenya uumee jee. Lubbuu nama tokkoo du'arra hambisuun dalagaa haalaan guddaadha. San daran jireenya nama tokkoo kan itti aanu yookaan jireenya akhiraa nama tokkoo rakkoo jalaa baraaruun dalagaa haalaan gaariidha. An doktora ture. Doktorummaan dalagaa haalaan jabaadha jaamee adama. Dalagaan doktorummaa lubbuu ilma namaa baraarudha. Anis doktorummaa wanti filadheef dalagaa haalaan jaalatamaa jee waan yaaduuf. Doktorummaan dalagaa jaalatamaadha. Haa ta'u malee an dalagaa san daran kan irra kabajamaatti argadha. Rabbi suuraa fussilata. Suuraa 41 ayaa 38 irratti. Waman ahsanu qawlan mimman da'aa ilaallahi wa camila saalixan wa qaala innanii minal muslimiin. Nama gara rabbiitti waamee fi hojii gaggaarii hojjete ani muslimoota irraa ijee caala namni jecha bareedu eenyu jedhe. Sababa kanaaf anis doktora qaama ilma namaa wal aanurra gara doktora ruuhii wal aanutti jijjiiradha. Kun ammoo dalagaa haalaan irra gaariidha. Nama tokko dhiiga kennanii du'arraa baraaruun waan gaariidha. Haa ta'u malee nama tokkoof dhugaa kennuun akhiraa isaa tolchuun dalagaa haalaan irra gaariidha. Gaafii itti aanu dubartoota irraa fuuna. Brother, I am Susan and I am a Bible student and my question is in your lecture you said Obbuleessa maqaan kiyya Suzaan jedhama.
برتو مزاف كل كلوتي حسو كي كيسه تواي دو نبيي دو باتيرتا موسى في محمد دو ابرما تهدو انجت قران الراكو ديتي محمد سمي هذا والرئيسا تكر حساب كن ميندوي انيو نبيي دو غاتي اكمتي سمي حساب كن مسن بيكو دات بي ايبل تو ديزن دات هي از بين جيفن دات بويزن سيستر سيد دات وبلايتي النبي محمد صلى الله عليه وسلم دو برما دو ايجتشو خينا فهمتي كرو كيسين جتتي قراني هذا الرئيساني خيسا اسين تكا سمي اساني خنو اسي دوبچو نيمبي خاجت وبلي قرانو كنوتي عليك وانا خيسا اسماتي والرئيساني سمي سالف كنيتي جرتي جو اكن افاس تو سرا برباد قرانا خيسيت بكتكت لي دوبين هاتي والرئيساني تكا سمي اساني خنيتي جرتو جونجر انا كسينجر تري مدوان كان رارغت سرت لالي نمشي تيمي جراتس رغايسا كسيدي سوغافدو اوبليو باتيف اواندو باتونداف لاكويسا وانتي سون رات ارغامونينيما بوكونا خانا لاكويسا خانا بوكونا خانا لاكويسا خانا بوكونا خانا لاكويسا خانا فيدا خايسا ويتو اين محمد صلى الله عليه وسلم موسى اكسوما لاكويسا خين كتابان هندو كتابان كريستانا رالي لاكويسا خين اوانتي لاكويسا سيني خينوف اكايسين غلطاني منات توان سمركني فتنيف يون دو غونغوراجي رجتاني امانتان ايتاني مركني فچو دنديس ميدو بيامدو باتيخان افرغان كيمال قران خيسا سوالين جيران دبتو كوفي كول افر خيسا بكوم بر بدرا بكدوبي خنرت ارغيته اكنايم دسغابر قران خيسا وانت كز جونجور اوبلي نمني وي خرانتان سو فجر ديبسا سي كن جابد مايكي كنرا غافيفون ماي نيم از وناي كومار اي ام ان ارتست اي ام ا بينتر اند اورا واز اسك وان كويشن ذات ان يور ويب سايت يو جيف تو ريزنز مگان کی وین وینے کمار نان جیدن ان ارتسٹی او گیس فکیت گافتو گافچو فید ویب سائٹ کن کیرت محمد قران مچاف رایو کامو کتابن تر جرانن را انگر گلچنیس چلوف سبب لم دیسیتے جرت سبب کہ نت کیسا توک بر نبی محمد سنت مچاف افان رباتی کم تو کلن انجور کجلور گرو صحیح البخاری مجلد جافا کتاب جاتمفا حدیث اب بفرت ترباتم سدیتی رت وانگیلی افان ربات نام ورق اجدمون هي كامير جدامير سمير كابتي لميسو امو محمد نمبر اتيميت كنافو كتابو تاك مجاف كل كلو دبي سندن دوجت انغرو ديبيسا كان كيكان انكوف سببي سان ابي محمد في كتابو تبرار را سينا ارغفچو لف درقمت نمبر تاون اسرينيغم سينا دغفته فدچو فتو اسرائيغم ايغي سينا وان كنين دغاين بوداتي سينا سنين سريسه برريسه اكو رب الرواهين تبو فمي غدي امتا فديس then and he wrote the theological pre-assumptions and then tried to pass them off as revelation from God. The brother asked a very good question. He goes to the website, so I'm happy. Obalesi gaf bay gari gafati website khanya lake du bisejira akas gochu khetu veduna tol inshallah gara du gani rufta akana fakatu ti ator dofa man kristanat makan khevinay kumar jam kristan obalesi sabala ma khinde ji lawo mitane dunkenne ati sannen kai salam filatte umara kon injuru si devsa sabni saati akata galum sa hindu bisne sababan jiru khani laman ko famti sababale duan kan na khaisa khuni ni salaman sababan to kichan kan ne nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ummi yida khanju rabbi quran khaisati sura al ankabut sura di dami saglafa ayurtami sadetra takanja ya muhammad ati kan kitabato kulle du biftuvi harka khaitinis khambare sunture oso akastate wari badini shakuturan nama barate fim barati wal bira qamni oitalalu nama him barati wonte duni tulfat wali galtamo lingalt حالان تولفات نمني توكو براتيمو وان توكو غراغالچوني سافسلبا نيدو بيساسني دغاس نمني امبراتين غرو دغيفچو قفدند خنافو نما امبراتينيف وا غراغالچون علالفاتا ولي غلطا ايينو لي غلطا ما شاء الله قابتين كون كانين تريفه من دو خيسا توكو كون سباباتو قف ايسان دو خيسا كون يساتوكو كانين افن اتوفنير غمن قابتين لما فان مچافني افان عرباتي كميتو كلين انجرو جتين انجت انا ملك اسمانجا ادي صاحب بخاري مجلد جعفرتي ورق انق باجت دغان اني واي اونجله بكم سنقبا غرو وكتكت لي اني هيكي جركنجو انجرو وبلي سدبي كان سيار كتين فلم برادر اي تشالنج يو اي تشالنج يو اكوردنج تو كريستيان سورسز ذا فرست تايم ذا بايبل واز ريتن واز ان ذا 10th سنچري That means the Christian scholars don't know the homework. Akka madden Kristana janitti machafni ro durati fijarra khurna fa khaysetti afan arabatin barrifam. Khane jechu na yonni Kristana ummata sanimbe khan jechu.
macaafni afaan arabaa yeroo duraatiif kan barreeffame eegaa nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam gara akhiraa godaananii waggaa dheeraa booda. Ayyaan waraqaan warra banii Israa'el waan ta'eef waa'ee macaafaa hubannoo ni qaba. Afaan arabaatis ni beeka. Tarii yaadannoo xixiqqoo barreeffatee jirata. Garuu macaafa guutuu ni hiikne. Sahih Bukhaariin bakka takkatti illee waraqaan macaafa qulqulluu guutuu hiikee jiraan jenne. Qabxii tana irratti si morma. Waraqaan beekumsa seeraa fi wangeelaa ni qaba. Yaadannoo muraasas barreeffatee jira. Kitaaba Salmaan Rushdii beektaa? Kitaabni Salmaan Rushdii illee aayatoota quraanaa ni qaba. Aan akkas jechuun danda'u garuu inni quraana jedhe. Salmaan Rushdii quraana mormuun kitaaba barreessee jira. Kitaaba isaa san keessa ayatni quraana tokko tokko ni jiru. Kana jechuun kitaabni sun quraana ta'eera jechuu miti. Namoonni biroo kan akka kiyyaatis ni jiru. An kitaaba barreessetiin jira. Kitaaba san keessatti aayatoota quraana tokko tokko fayyadameetiin jira. Kitaaba kiyya keessatti jechuudha. Quraanaa fi saayinsii ammayyaa walfakkeenya Islaamoo fi Hinduuzimii kitaabban sunniin quraanaa miti. Dr. Zakir Naayik quraana hiike jechuu hin dandeessu. Websaayitii irra dheedhee Dr. Zakir Naayik quraanaa fi saayinsii mata duree jiru irratti kitaaba barreessee oduu jettu waan argiteef an ammoo aayitoota dhibbaan lakkaa'aman waan fayyadameef kitaabni sun quraana jechuu hin dandeessu. Dabalataan akka ati jettetti Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wantoota macaafarra jiran sanniin eega fudhateen booda sirreessee jette. Hayyee sun qabxii haalaan barbaachisaadha. Ammata duree macaafaa fi quraana wayita saayinsii madaallu jiru irratti haasoo taasisee jira. Haasoo saniin macaafa keessa dogongorri saayinsii hedduun akka jiru mirkaneessee jira. Fakkeenya kitaaba seera uumamaa Genesis boqonnaa tokkoffaan rakkoo qaba. Bakka kanatti addunyaan tun guyyaa jaha kan sa'a 24 qabu keessatti uumamte jedha. Ifni addeessaa ifa mataa isaati jedha. Kitaaba seera uumamaa Genesis boqonnaa tokko lakkoofsa 16:19 aduun dachii booda uumamte jedha. Dachiin guyyaa 3ffaa uumamte. Aduun guyyaa 4ffaa uumamte jedha. Qabxiilee kanneen itti fufee himuu danda'a. Kanaafuu akka ati yaadutti Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam qabxii kana eega fudhatanii booda sirreessanii ifni addeessaa ifa isaatii miti kan balaqqeessee jedhanii barreessanii. Quraanni suuratul furqaan suuraa 25:61 irratti ifaan addeessaa ifaa balaqqeessee akka ta'e nuuf quraanni addunyaan tun ayyaam jaha keessatti uumamtee jira. Yeroowwan dheeraa jaha jechuudha. Kanaafuu akka ati yaadutti Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rakkoolee kanneen hunda eega fudhatanii booda sirreessanii barreessanii. Isaan saayintistiidha. Lakki. Kun waxyii rabbirraa isaanitti buufame. Kanaafuu haasawaa kiyya guutuu isaa dhaggeeffadhu. Haasawaa kiyya keessaa qabxii muraasa qofa fudhachuun hin ta'u. Osoo haasawaa kiyya guutuu dhaggeeffatte waan akka argita. Wal mormiif jechaa'u Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam macaafarraa garagalchanii sirreessanii jiran osoo jenneu nama jaarraa 14 dura jiraateef dogongoroota saayinsii sirreessuu hin dandeema. Waan dogongora ta'e sirreessuu dandeenyi. Waan dandeemu miti. Wanti kunis quraanni dubbii isaanii osoo hin taane kalaama rabbii olaanaa akka ta'e mirkaneessa. Deebisaas fiqanna jabdadha. Question from the center mic please. Yes, my name is Yanaram Shekar. Maqaan kiyya Yanaram Shekar Aras jedhama. Kolleejjii BEDtti durataadha. Haa ta'u malee waa'ee amantiilee garaagaraa qoradheera. Quraana, macaafa, hadiisaa fi kanneen birootis qoradheera. Waa'ee salaataa fi wantoota tokko tokkos baradheera. Hadiisa tokko keessatti Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nama Suuriyaa tokkoon amantii isaa akka uummatatti ibsinee fi laa ilaaha illallah hin jenne dhoorkan. Wanti kana godhanii fi waan yeroon sun rakkisaa ta'ee fi garuu har'aan tana wantoota gara garaa waan baranneef ilaalchi xiinsammuu keenyaa, yaadni hawaasummaa keenyaa akkasumas wantoonni amma dura dabarsine jijjiiramaniiru. Namoota Islaamummaa fi wantoota biroo walitti makanii hordofuu barbaadaniif wanti walitti araarsu jiraa? Fakkeenyaa fi wantoota hayyoota fiiziksiitiin kennaman kanneen akka Stiiven Hawkingis fi wantoonni birootis hedduutu jira. Yaadni biraa ammoo kan Anaa'ul Haq jedhamu ni jira. Salaata keenya shanan kan guyyaa salaataa yeroo boqonnaatti ammoo yaada Anaa'ul Haq jedhamu hordofuu dandeenya. Akkasumas. Obboleessa gaaffii tokko qofa gaafadhu. Namoonni hedduun hiriira galanii gaafachuudhaaf eegaa jiru. Nuti ammoo yeroo gaan qabnu. Obboleessi akka jeetti hadiisa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tokko kan nama Suuriyaa tokkoon amantii keen jijjiirin je'anii ni beekaa jedhe akkasii. Laa ilaaha illallah kan jedhu akka sagalee isaa ol kaasee hin jenne dhoorkan. Gabaa keessatti akkas jennaan tumamee ture. The brother said that Prophet Muhammad said don't say laa ilaaha illallah loudly in the bazaar he was beaten. Obboleessi Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jecha laa ilaaha illallah jiru sagalee ol kaastee gabaa keessatti hin jiin je'aniin namni sun sababa saniif tumamee jiraa jedhe. Ati hadiisa kam akka himaa jirtu hin beeku. Hadiisni sagalee ol kaasuun Allahu Akbar hin jeeyin ajuu tokko ni jira. Laa ilaaha illallah miti. Hadiisni sun waa'ee waraanaati. Waraana keessatti wayita dhokottanii diinni isinitti dhufe sagalee ol kaastanii Allahu Akbar hin jeeyin ajaa. Sababni isaa yoo akkas jettan diinni isin arga. Gabaa keessatti osoo hin taane dirree waraana irratti. Hadiisni biraa ammoo hamilee loltoota biroo jajjabeessuuf sagalee ol kaasaa ajaa. Kanaafuu haala jiru irratti hundaa'uun nama tokkoon Allahu Akbar jii jaaniin
kun hamile gootummaa kan dajaanii waan amananiif haa ta'u malee yeroo tokko tokkotu jira yoo dhokatte akkas jettee diinni si argumala kanaafuu haala jirurratti hundaa'e wantoonni garaagaraa ni jiru gaafiin keejoon islaamummaa fi wantoota biroo walitti maknee hordofuu dandeenyaa jira kanneen akka sokraatas namoota tokko tokko saayintistoota akkasumas analhaqa hordofuu dandeenyaa jira islaamummaa fi wantoota biroo walitti maknee hordofuu walqabate yoo wanti sun quraanaa fi hadiisa sahihaa walitti hin buune rakkoon qabu yoo quraanaa fi hadiisa sahihaa wal simee hordofamuu qaba. XYZ haa ta'u saayinsii ji'oogiraafii fi seenaa haa ta'u kiristaanummaa hinduuzimii yookaan juudaayizimii haa ta'u waan tokko ja'anii wanti isaan ja'an yoo quraanaa fi hadiisa sahihaa wal sime waan san hordofuun dirqama sirratti ta'a wantoonni kunniin waan tokko ajajanii wanti isaan ajajan kun yoo quraana keessa hin jiraanne akkasuma yoo yaada quraanaa hin faalleessine waan san hordofuun mirga keeti mubaha filmaata keeti yoo barbaadde hordofuu dandeessa garuu waan quraana faalleessoo taate haraama dhorkaadha. Wantoota garaagaraa sadiitu jira bu'uura sadiitu jira gaafiin kee kan biraa islaamummaan tawhiidatti guyyatti yeroo shan salaatutti amana aanul haqqitu amanaa jette aanul haqqi yookaan rabbii walqixa ta'uu yaadni jiru shirkiidha faallaa tawhiidaati tawhiidatti amana jechaa rabbii tokko olitti amana jechuu hin dandeessu tawhiidatti amanaa aan rabbii wajjii walqixa jechuun hin ta'u waan walii faallaati namni aan rabbii walqixa jiru hordofaa tawhiidaati miti wantoota walii faallaati garuu wantoota biroo kanneen quraanaan wal siman hordofuu irratti rakkoon hin jiru. Wantoota quraanaan faalleessin hordofuufis rakkoon hin jiru deebisaas fi kanneen jabdadha. Which matches with the Quran no problem which doesn't go against the Quran no problem hope that answers the question. Question from a. Gaafii itti aanu dubartoota musliman ta'an irraa fuuna. A pleasure good evening to everyone here. I'm V. Lakshmi. Hundi keessa warra asitti argamtan akkam ooltan ani V. Lakshmi Ayyar jedhama hordoftuu amantii hinduuti islaamummaattis ni amana sababni isaa argaa quubsaa isa keessaa argadheera. So when you said God is one religion is one let me take an example of ati rabbi tokkicha amantiin tokko jette mee fakkeenya namoota sadii tokko haa fudhannu hinduu musliimaa fi kiristaana qaama namoota kanneen osoo murree wanti isaan keessaa yaa'u waanuma wal fakkaataadha dhiiga qofatu yaa'a aannan yookiin bishaan hin yaa'u dhiiga qofatu yaa'a yoo qaama murruu eegaa keessaa yaa'u dhiiga qofa ta'e maaliif wayita reeffa namoota kanneen gaggeessinu sirna garaagaraa fayyadamna musliimoonni nama du'e ni awwaalu nuti warri hinduu ammoo ni gumna. Muslims go with burying and we Hindus we go by lighting the pyre. The sister says that she appreciates Islam, she believes in Islam and I congratulate you and I welcome you to the faith of Islam. Obboleettiin islaamummaa akka jaalattu ibsite islaamummaattis ni amanti baga gammaddisiin jechuun barbaada akkasumas garaa amantii kana akka seentu si affeera sunis fedhinnaa kee rabbi olaanaaf kennudha gaafiin obboleettiin gaafatte musliimonninis kiristaanonninis warri hinduutis qaama wal fakkaataa qabu dhiiga wal fakkaataa qabu waan wal fakkaataa qabu. Haa ta'u malee wayita duunu warri hinduu janaaza gubee warri musliimaa ammoo maaf awwaalaa jettu mee faayidaa fi miidhaa isaa xiinxallu isa kamtu gaariidha kan jiru isinummaa murteessaa hinduuzimii keessattis yeroo hundaa'eef kitti awwaalamu ni jira fakkeenyaaf ijoolleen xixiqqoon ni awwaalamu haa ta'u malee wayita ol guddattu firqaaleen hedduun gubamuu qaban jaan firqaan muraasni kan awwaaluu qabdan jaanis ni jiru mee miidhaa fi faayidaa gubbuu fi awwaaluu jidduu jiru haa xiinxallu akka islaamummaatti nama du'ee awwaaluu qabna maaliif har'a akka beekuu dandeenyetti. Qaamni keenya kun elementoota bu'uuraa lafti yookaan biyyeen qabaniin wal fakkaataadha tarii xiqqaachuu yookaan baay'achuu danda'a kanaafuu nuti biyyee irraa dhufne garuma biyyeetti deebina. Saayintifik. Saayinsiidhaan wayita wal bira qabnu qabxiin tokkoffaan yeroo nama du'e gubnu faalama qilleensaatu jiraata akka islaamummaatti wayita awwaallu ammoo dachiin albuuda dabalata argatti faalamni qilleensaan jiru qabxiin lammaffaan gubuudhaaf muka muruu qabda ciraminsa bosonaatu dabala naannoonni manca. Akka islaamummaatti wayita nama awwaallu dachiin albuuda dabalata argatti mukkeen hedduutu guddata akka xaa'ootti tajaajila muka muruun hin jiru naannoof gaariidha mootummaan muka hin cirinaa jira garuu yoo muka muruu baatte qaama ilma namaa akkamitti gubuu dandeessa. Point number 3 it is more expensive according to Indian statistics every year crores and. Qabxiin sadaffaan nama gubuun qaaliidha guyya guyyaan maallaqa hedduutu dhimma kanaaf baasii godhama. Waggaa waggaan maallaqa hedduutu muka muruu fi qaama gubuuf jecha baasii godhama akka islaamummaatti wayita namaa awwaallu rakkisha inumaa bilaashaa'u. When we bury it is cheap free. Qabxiin afraffaan wayita gubnu mukni sun daaraa ta'a akka islaamummaatti nama yoo awwaalle bakkuma san deebisnee waggoota muraasa booda fayyadamuu dandeenya umrii guutuu tajaajiluu dandeenya irra deddeebitetti awwaaluu dandeessa lafuma wal fakkaata waggaa muraasa booda eegaa lafee nyaatamee dhumeen booda. Irra deebitee itti fayyadamuu dandeessa kanaafuu karaa loojikii fi saayinsiitiin wayita xiinxallu
nama guburra awalun sainsawada gari devisa sifkan jebdat as compared for cremation. Hope that answers the question, sister. Ayyo bole sadura maka ke ibsun jal kabi. Please announce your name first. Assalamu alaikum, my name is Mayur. Assalamu alaikum, maganki Mayur nanjalan gafi kanammo ariyaki ka muslimin tayin bakwesi gafachu jer gafi kiyamiti inni gar maiki dufe gafachu da fin sodati gafachun danda maganki enyu jette Mayur annam gar islamu magadde be ammo gafi kan ariyaki ka muslimin tayin bakwesi gafachu fe inni gar maiki dufun barban ittifufi hayya maller debi. Assalamu alaikum gafin inni gafatin biti wan Dr. Zakir Naik am gafat kunnin tar islamu ma bar si sufjec bodirat edit godamani kitaban amanti sanitin kanda balamantahin nalat preach islam in a other way. So the brother asked a good question. Obalesi gafi gari gafat timbiti wan imaman kunnin indi bodirat kitaban saninitti dabalamin nulat taudanda ayen taudanda yo itti dabalamin tain kitaban sunnin akuma gafa durat jirantanan dubbin sun dubbi rabbiti khanju amanu qabt akasmas nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam urdufu qabt yo itti dabalame jirayetalamo kitabni kaysan falame reechu kanabu kitaba kaysan san disu qabt kitaba kaysan yo disan kitabni makata kallen qamne quranata garala chuniyo dufte yero hunde quranatu muwat question from the center mic please. Okay, good evening. I have one question. Before that, my name is Akamul Tangafi Tokokaba. Makankiya Visray Ramesh Kumar Jadama. Mayapoli Radufi, Dalagankiya Kesida. Hasao Keke Seti, Kurani Kitaba Tumurati Jetti. Hayangafi Tokokaba. Dre Warana Yamama Retti, Namuni Dunkan Kurana Kumate Fazanitur and Duaniru. Sawakan of Kurani Bera Wakar Saniti Vadejrata. Kapti Lamafa Mo, Sayal Bukari Mujalada Jaffa Hadis at Ibashanifi, Kurnafa Retti. Khalifan sadaffa yero angorra jirutti ummata armaniya wali wallulature yero kanatti namoonni qur'aana gara gara dubbisa jiraachu isaani beeke sababa kanaaf usmaan qur'aana haarawa barreese kan biraammo rabbi qur'aana keessatti suura 15ffa aya saglaffa irratti qur'aana nutu buusee numatu isa tiksaa jedhe haa ta'u malee akka ammasii misanitti qur'aanni faalameera kanaafu maaltu faalame maaliif faalame bakka kamitti faalame eenyutu faale yoom faalame yabu debisa nakin says we have released and we got it, but here the Quran was born, and at the time what was the corrupted, why it was the corrupted, where it was the corrupted, who is what the corrupted, when it was the corrupted, please answer me. Brother asked the question. He says when the Quran says in surah obalaisu intigafate Quran ni surah al-hijr surah al-shana fa yasagal khanan durat tibsirati Quran nu tubuse numatu isati saja Quran ni akkanu imut Quran ni falam rabbi wa am falam mitije egasu bukhari na kamitu Quran ni bara khalifa abubakar tibadera akasmus khalifan sadafa usman yero ango qabatetti namot hala garagaratin Quran dubisan arke khanafu antu kun akkamitu mitije obbalaysa wanti ati sahih bukhari radu bisnesri usman rabbi sarajalatu wanti arge akata dubisa kan garagarati fakenyaf afan ingilifa kaysa loqo de garagaratu jira ingilifu motokko wari gara india ke bajuru akadati dubbat wari dalotan ingilish tanammo akabirati dubbat loqodni orra hyderabadi khan addat loqoda san fakaysun indende akata ni inditi sad hati orrati ye khalaysa wo ita urduna softu ma fakka orra hyderabadi tinaso inanjet nako. In Bombay, we don't say nako. In Bombay, we say ayinga, jayinga, khayinga, piyinga. So one of my Bombay brothers said, ayinga, gayinga was this yesterday. Kanafu nanno garagara ti loko da garagara kamna. Halumolfa kaatu nira Usmanitis Rabbi sar raja latu afan araba loko da garagara kaba. Ergama Rabbi sallallahu alayhi sallam loko da khannin khaysa isan torbata hanif ayyema kenna niru. Kanafu loko da khannin in ala waita jeche takodub bisan dogongoro umu jal kaban. Waita dogongoro akkana argu khana. Waan kanatti furmaata haa goonuji nuti akkaata dubbisa sirri qofa hordofu qabna kanaafu wanti inni dalagee loqoda sirreessudha was he corrected the dialect. If someone says what is your name namni afaan hindi dubbatu yeroo what is your name you namni lammummaan isaa Britain ta'e ammoo kun ingiliffa akkamiiti jee gaafata loqodni Ameerikaadda loqodni Britainadda loqodni neutral jaamusadda gariin fudhatamaadha gariin ammoo hin fudhatamu kun sababaa tokkicha inni loqoda sirreesse. Lamma fan Qur'anni wayta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ratti bufamusan barreisto ta addatu jira sahabonni adda Qur'ana nabiyyi charratti bufame irra barreisu
eega barreessan in booda isaan irra deebanii wanti sun sirrii ta'u mirkaneeffatu. Zayd ibn Saabit warra barreessitootaa keessaa isa duraati. Kanneen birootis ni jiru. Sahaaboonni birootis wayita Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam quraana isaanii dubbisan yaadannoo isaan irratti barreeffatu. Fakkeenyaaf namni as taa'ee yaadannoo dubbii kiyyaa barreeffatu yoo galee ilaalu wanti barreeffate tarii sirrii yookaan dogongora ta'uu mala. Garuu an nama tokkoon barreessi jee eegaa jajeen booda naa dubbisi jeeni bakka kanatti dogongortee jirtaa sirreessi jee yoo qajeelcheef yaadannoon sun sirrii ta'a. Kanaafu quraan Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam irraa barreeffame kun baruma isaan lubbuun jiran san isaanumaan kan mirkaneeffame. Kana booda haadha warraa isaanii Hafsaatti kennan. Rabbi isaan irraa jaalatu. Isin intala Umar ibn al-Khattaab. Rabbi isaan irraa jaalatu. Eegumsa isii jalatti argamu. Wayita namoonni yaadannoo ofii keessatti barreeffatan dogongoruu malu. Quraanni rakkoon qabu. Haa ta'u malee namoonni tokko tokko yaadannoo mataa isaanii qabu. Kanaaf Usmaan Rabbi isaan irraa jaalatu. Namoonni yaadannoo akkanaatiin dogongorfamuu qaban jee sirreessuuf ka'e. Quraan Hafsaa bira jirurraa eega koopii godhee booda gara biyyoota garaagaraa erguu murteessa. Quraanni hin jijjiiramne. Wayita namoonni yaadannoo ofii barreeffatan sanitti yaadannoon sun sirrii ta'uu fi ta'uu dhabuu qaamni isaanii mirkaneessin jiru. Kanaaf Usmaan Khaliifaan sadaffaa Rabbi isaarraa jaalatu saabaa keessaa koree hundeessa. Koreen kun quraana orijinaalarraa garagalchee barreessa. San booda gara biyyoota garaagaraatti facaase. San keessaa inni tokko ammaan tana magaalaa Tashkent keessa jira. Wayita quraana san kanaan wal bira qabdu waluma fakkaata. Arraan tana quraana jiru hunda osoo gubdee huffaazota miiliyoonaan lakkaa'aman kan quraana qomatti beekantu jira. Osoo quraana amma jiru hunda gubdee namoonni kunniin walitti dhufanii quraanuma san fakkaatu irra deebi'anii qopheessu. Deebisaasiif kan jabdadha. Make the two verbatim Quran. Hope that answers the question. Any non-Muslim sister? Gaafii itti aanu maayikii jidduurratti argamurra. Good evening to everybody. I am Mrs. Sutapa Sarkar. I am a teacher by profession. With due respect, sir. Akka moltan hundi keessan maqaan kiyya Sutaabaa Sarkaa jedhama. Barsiistuudha. Kabajaa waliin gaafiis gaafatu barbaada. Karmaa fi mokshaan islaamummaa keessatti maal jedhamu? Dalagaa irratti hoo garaagarummaa akkamii qabu? Sister has a question that how is karma and moksha defined in Islam? Karma sister in the Obbaleetiin islaamummaa keessatti karmaa fi mokshaan maal jedhamu jettee gaafatte. Akka kitaabaan hinduutti karmaa jechuun dalagaadha. Dalagaa si dalagdu jechuudha. Akka zarmaarra jirutti dalagamuu qaba. Hayyoonni hinduu filoosoofii samskaaraa jedhamutti amanu. Marsaa dhalachuu du'uu dhalachuu du'uu dhalachuu du'uu jechuudha. Kunis akkaataa lubbuun irra deebifamtee kaafamtu kan ibsu. Akka isaan amananitti waan gaarii hojjette jireenya itti aanurratti nama sadarkaa gaarii qabu taatee dhalatte. Yoo dalagaa hamtu dalagde jireenya itti aanurratti sadarkaa gadaanaa nama qabu taatee dhalatte. Yoo waan gaarii dalagde ilma namaa taatee dhalatte. Yoo dalagaa hamtu dalagde immoo tarii bineensa hantuuta adurree balballaa taatee dhalatte. Yoo dalagaan kan walmadaaluu dhabe jechuunis gaariinis hamtuunis yoo hin jiraanne mokshaa taata. Kun filoosoofii warreen duuti. Haa ta'u malee wanti kun veedaa keessatti bakka takkatti illee argamu. Waan Bhagavad Gita irratti argamu walitti siisuudhaan yaalanii jiran. Sunis Bhagavad Gita boqonnaa 2 lakkoofsa 22 irratti akkuma qaamni namaa uffata moofaa ofirraa baasee uffata haaraa hojii jijjiiratutti lubbuunis qaama haaraa uffatti jedha. Kitaabaan amantii hunduu keessatti waan punarjanam jedhamutu jira. Veedaa keessa jira. Rigveedaa kitaaba 4ffaa hin 16 lakkoofsa 4-5 irra jira. Punar jechuun kan itti aanu jechuudha. Janam jechuun ammoo jireenya. Jireenya itti aanu jechuudha. Nutis jireenya itti aanutti ni amanna. Gara dachii sanaa yeroo tokko qofa akka dhufnu amanna. Yeroo tokko qofa dhufna. Lubbuun teenye duraan ni jirti. Rabbi dachii sanarra akka jiraan nu godhe. Eegasii nu ajjeesa. Boodarratti ammoo addunyaa itti aanurratti du'aa nu kaasa. Kanaafuu akka islaamummaatti dachii sanarra yeroo tokko qofa jiraan. Addunyaa itti aanurratti ammoo du'aa kaafamna. Dalagaa gaarii fi hamtuu qabdurratti hundoofte jannata yookaan azaaba seenta. Kun waanuma feetaan jiru. Garuu hayyoonni hinduu waan kana hubatu hin dandeenye. Namni gariin akkamitti haguraan hin dhageenye ijaan hin argine gariin hiyyeessa gariin dureessa gariin fayyaa qabaatee dhalata. Rabbi waan akkanaa hin dalagu gaafii jiruuf gaafachuu qaban. Sababa kanaaf filoosoofii marsaa dhalachuu du'uu lubbuun tokko gara qaama biraa ce'uu kan jiru qabatanii dhufan. Wanti kun veedaa keessatti bakka takkatti illee ibsame. Bhagavad Gitaan uffata moofaa baafattee akkuma haaroo godhattutti lubbuunis qaama moofaa baafattee haaroo godhatti kan jiru sun yeroo tokko waan ta'eef mormii irraan qabu. Takka duutee du'aa kaafamte. Islaamummaan garuu gaaffii isaanii kanaaf deebisaa qaba. Hayyoonni hunduu Rabbi akkamitti nama jidduutti haqa dabsa jaanii gaafatan. Namoonni gariin kan guraan dhageenye ta'anii dhalatan. Gariin warra fayyaa qaban ta'anii dhalatan. Gariin rakkoo onnee waliin dhalatan. Gariin dureessa ta'anii dhalatan.
غارين يسدان دلتان ربي سورة الملك سورة جهاتم تربفا آية لمرتي الذي خلق الموت والحياة ربي إسأني خيسنتو إرثولتو أكو جتو إسنك أروف جتا دواف جرينيوم خنافو جرينيوكن جريني التانو سانف قرمات نموني غارين دوري ستاني غارين أمو يسدان دلتو قراني ورى دوري إساء خنان زكا خنو قبدن جي أجج وان ورقي غرام سديتم شمبسو دن دو ألخو فتنيك قبدن را فرسنتي لمتوك آشان قنتو akka zakat yo gogan kennu kabdanji duray sun tari kennu kan disumala walaka qofas kennu mala tari qormata isara ibato ko khisa ibato ko yo kan walaka yo man kan nemo duwar gachu mala heye isa modir kam zakat kennu dan kam zakat wal qabate ibaka isa ibato ko argata kana ferga ma rabbi sallallahu alaihi wasallam duray sa cala jannat senu ni isa blaftu daja duray si zakat kan hun dakennu kam haga na kennu kabaje cinka yo na magari te ibato ko khisa ibato ko argata heye isa modir manu kapti gutu argata jir kanaafu namu kallatti gargaraatiin qormaatama gariin nama fayya qabeessatee gariin ammoo rakkoonni guddaa waliin dhalachuu mala nuti muslimoonni namichi kun jireenya dabre keessatti hamtuu waan dalageef rakkoo kana waliin dhalate jennee amanu addunyaa itti aanuuf qormaata jennee amanu waan amma dura badii dalageef miti tarii qormaata abbaa fi haadha isaa ta'uu mala rabbi suuraa alamfaal suuraa 8ffaa ayat 28 irratti dhugumatti qabeenyi keessanii fi ilmaan keessaniis fitna akka ta'an beeka tarii rabbi abbaa fi haadha sanniin qormaatuuf waan san dalage ta'a namoonni sunniin warra gaggaarii ta'uu malu sanbooda ijoollee rakkoonnee qaban isaanii kenne maatii gariin nu rabbitti namannu jechuu danda'u maatiin gariin ammoo nuti ammallee rabbitti namannu jechuu malu rabbi isaan qormaatu jira adaduma qormaanni jabaataa deemuun mindaan argatanis akkasuma dabalaa deemu rabbi jannatul firdoos isaanii kennu barbaadee waan san dalage ta'a wayita qormaata dabartu BA BSc yookaan BCom argachuu dandeessa yoo qormaata MBSc dabarte doktora taata qormaata MBSc dabruun qormaata BA dabruu caalaalaan ulfaata adaduma qormaanni ulfaata deemuun digiriin ati argattu dabalaa deemu kanaafuu nuti namni cubbuu waliin dhalata jennee amanu namni hundi qulqulluu ta'e dhalata garuu akka filoosoofii warra hindutti akka filoosoofii kitaabaatii miti akka isaaniitti gara dachii tanaa yeroo garagaraa dhufta yoo waan gaarii dalaydee duute lammata nama taatee dhalatta yoo hamtuu dalaydee immoo bineensa taatee dhalatta waan kanatti veedaan hin amanu karaa loojikiinis wayita ilaaltu obbolee arraan tana wayita xiinxalli ilaalu yakki guddataa jira moo xiqqaachaa jira guddataa jira moo xiqqaachaa jira yakki guddataa jira moo xiqqaataa jira guddataa jira lakkoofsi ilma namaa dabalaa jira moo xiqqaachaa jira. dabalaa jira kanaafu haala loojikii kanaatiin yakki baay'achaa yoo jiraate lakkoofsi namaa silaa xiqqaachuu qaba garuu xiqqaachaa hin jiru kanaafu wanti kun filoosoofiin dogongora akka ta'e nu wayansa dabalataan dhimma kanarratti odeeffannoo gaafa keenya argachuudhaaf kaasee takiyyaa kan wal fakkeenya hinduuzimii fi islaamummaa juulaal. My profession is training in yoga and public speaking skills. Dalagaan kiyya akkaataa dubbiitiif yoogaa nama leenjisuudha maqaan kiyya Chandraa Kumar jedhama akka molteeriyyaa kiyya jaallatamaa Zaakir Naayik. Waan tokko qofa gaafatu barbaada an hordofaa amantii hinduuti amantiilee hundaaf kabajaa qaba akkasumas abbaa kiyyarraa wantoota gaggaarii islaamummaaf kiristaanummaa keessatti argaman dhaaleera sirraa waan tokko hubatuu barbaada amantiileen kuuwwan ummata bakka murtaawaa jiraniif qofa akka ta'e ibsiteerta islaamummaan garuu addunyaa cufaaf yeroo hundaaf dalaga jedhame akka hubannoo kiyyaatti veedaan rahmataa fi gammachuun ilma namaa cufaaf tahuu qaba jedha hinduu qofaaf tahuu qaba hin jenne kan biraan ammoo wayita rabbiin ibsitu suratul ikhlaas fayyadamte kul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad like that in our vedas also haaluma wal fakkaatuuni veedaa keenya keessattis samaadii paataa of yoogaa lakkoofsa 20-28 irratti akkana jedha kleesa karma vipaaka aasayaihi aparamrushnaha purusha viseeshaha iishwaraha tatra niratisayam sarvajna bijam sarveshaamaapi guruhu kaaleena anavacheedaat tasya vaachakaha pranavaha wanti isaaf kenname homaafuu hin kennamne inni wantoota shanan ni caala inni yeroo hundaa ni jira sifni ati allah ni qaba jette sun isa kanaafis ni jira baqwaad giitaa keessatti akkumatuu beektu boqonnaa 3 shlookaa 31 karma yoogaan akkana jedha yeetee matamidam far maanavaaha shraddhaavayoo anasuuyatoo muchentee api karmabihi namni amantii kiyya hordofu bakka kanatti namni hundi jedhe muslima hinduu yookaan kiristaana hin jenne ilma namaa hunda kan baqwaad giitaa kiyya hordofu waliin jira jedhe sun waan tokko kan biraa akkaatuu beektu kan biraa akka ani beekutti and to the best of my mind I don't know that sura you say miyama miskala zarratina we are getting late already asked three questions already please
You have asked one question, the police is saying the time is up, we have to respect the law. Oh, but it's an unusual matter. At the Magafi said the Gavatajer, Gavi took a Gavichukam. Police in Sardum Jurunjachuja, Sarah Havajukam, Yakasinko and Muslim Magarim Tinunjan, Ambassadin Jarazu Tijer, Kurani Volaka the Rager, Gabab said Davis at second one. Gafi Le Haninun Dav Devin can manager. Akasmas Casseta Yalan Dendis, Casseta Olfakan Islam of Induzim Jusikan. Amaf gawabse debi siken double taf kaze tak yelalu dendis hinduzimi namun daf rahmat kenaja obreisa kuma duraje kitabni amanti amduro fi hundi yero san qofaf fi jedu badejira namota yero san jirani bufame kanafu rahmanni namota hunde yero san jirani jechu wan tu fadamit oso akasto ba tezela kitabani ndu kaisani rishin bra khan dufutu jirajani himbersi santuri wanti hundi veda kaise tip samayo jirate veda malif antim rishin brani dufaje bersi malguru ko wanti numir kanaisu Veda wangari ilmana maf dubbachusat garu yero sonqofaf ilmana ma hundaf yero hundaf injen kanafu kitabban amanti hundi waita antim rishin bra dufuf de majan inni dufuf jirusun wan hare yobersize yechusanit qurani nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ergama tumrat yebersize isaboda nam dufunjur namni to ko khe wahyi narattibu fame jireje namni sun ogey sammu bra dake ergama nam boda dufunjur gara gafi lamata fi sadafa yodunu vedan qaisan rabbi to kicheja isa gabbaru qabdanja anis dubbi tana waligal anis khan maf qul huwallahu ahad egasu gafi malre at rabbi san gabbarta qul huwallahu ahad rabbi to kicheja inni indalanni inni fakkin gab wanti safakatu injurujet wanti nan sagafachu barbadu ayen anis wan sanetini naman ati o rabbi san tamanta ati rabbi khayti sanam ko peste tanan veda khimur majirte chu akum durat tibsetti ifan ifatte akataayetti shiveta shfatra apanishat boqonna afur lako isa khuda sagalratti akasmas yejur veda boqonna soddomi le malako isa diratti nata si parti maasti gofta sanif parti man injuru soddun injuru sanam injuru fakkin injuru suran injuru sidan injuru yoan kanatte amante akum ulaga afran sura ikhlas rajrutti gofta khana gabarte gofta sirri gabara jirte chu yo intane gofta khijiba gabara jirte devsa sikane jebda wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin